Akkam jirtu ilmaan Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jirtu baga jiraatan isiniin jecha nagaan keenya qilleensarraan barrisee isin haa dhaqqabu kan biyya keessa jirtaniif kan biyya alaa jirtanillee isiniin jecha akkuma beekamu Shabboo miidiyaa mana isaa nu banee jechuudha haa galatamu haa ulfaatu obboleeyyan kiyyaa kan mana hidhaa keessa jiranii fi kan ala jiran qabadheetiin asirratti argamee jira haga dhumaa nu hordofa rakkoo cimtitu harkaa nu qaba. Rakkoo ijoolleen mana hidhaa keessatti ilmaan Oromoo jilmaadhaan nu jalaa dhumataa jiran jechuudha. Ilmaan Oromoo mana hidhaa keessa jiranillee qabadhee asirra dhiyaatee jira. Hamma dhumaan wajjin tura isiniin jenna hordoftoota Shabboo miidiyaa. Akkasuma obboleeyyan kiyyaa baga nagahaan dhuftanii warri mana hidhaa keessa jirtanis warri firii jirtanis baga nagahaan Shabboo miidiyaa irraa argamtan isiniin jedha. Dubbiin gaheetan. Rotomaa isiniin jenna. Cirullee fi Shabboo miidiyaan illee rotomaa isiniin jenna. Galata rahafa akkasuma warri alaa dhuftanii warri sabboontu Dubaay irraa obboleessi kiyya asuma jira leencoo jedhama baga nagaan dhuftanii isin lamaan. Ayyee baga nagaan nu eddanii. Mee warra mana hidhaa kana irraa eegalaa mumkinee niitoorkiin isaan baasuu danda'a mumkin bilbilli chaarjii fi ta'e isaan baasuu danda'a. Warroota mana hidhaa jiran kana carraa dura dursee kennaa nu booda irratti deebinee dubbanna. Mee obboleeyyan kiyya kana durallee asirratti dhiyaatanii rakkoo keessan jechuudha dhiphinna keessanii cinqii keessa turtanii kana durallee jechuudha Shabboo miidiyaa irratti dhuftanii rakkoo keessa ibsattanii turtanii jirtanii mee haalli amma keessa jirtan jechuudha akkuma oolamee bulamuun rakkoon isinitti hammaataa deemaa jirti haalli isin keessa jirtanii qabiyyee isin keessa jirtanii maal fakkaataa isiniin jedha. Obbola koo warra mana hidhaa keessa jirtan. Bas irraa kan nuti godhaa keessatti sabbiisa galatoomaa bas haalli jireenya mana hidhaa kun wallaahi hangana fi akkanallee jedhanii dubbachuun baay'ee tokko nama dhibaabee ta'e. Rakkoon waa guyyatti dabalaa tuftiin guyyatti dabalaa nama rabsuun nama reebuun guyyatti dabalaa waan deemnu malee waan hir'attu hin agarre jechuudha. Namni immoo jaalatee rakkina kana keessatti of danda'ee of qabee oolee bulee jiru. Rakkina daran jechuudha. Jireenya jiraachuun mataan ishee takka rakkoodha. Rakkoo irraan rakkoon guddoo nama hamtuu nuti deemaa jirtu. Ka uffannu balaataa ka afannu balaataa. Ka waraafannu makaddaan ka hin Haayilaandii. Rakkoo tanarratti deebinee reebicha hamaan namarra geggeeffamuun nama uffatee dirraa hin qabne nama nyaatee garaa hin qabne garaa kuufee akka fayyatti hin jiraanne. Dahaluu kadhaarraa amma keessatti fakkeenyaaf guyyaa deengaddaa sababa nama alaa fidanii naquudhaan bakki gachiisan dhabamuudhaan namni haganaa bakka akkanaa kanatti gachiisuu hin dandeenyu bakka rafnu hin qabnu jennee yoo gaafii akkanaa sana gaafannu askara reebuudhaaf deemanii askaratti fiiganii humnaan bahuudhaaf deemanii jecha jedhuudhaan gaffuudhanii nama cafaqanii ol naqan nama gaffuudhee amma baannee hammaa mageessu jiru nama dhukkubsate obboleeyyan keenya tokko akkina kaya namni haasa'u abbaa isaa bira jiru tokko hagam akka jibbaa'u. Dhimma qabu ni beeytan walirraa beeyna biyya keenya keessatti jechuudha. Nuti garuu bakka rakkinaa deemnee nama guddaa ka umriin nu walii ka umriin nu gadii. Kaan immoo ka lubbuun dabareetiin lubbuudhaan dhabne jira keessaa gadi bahee biyyaa keenya ta'e wajjin nyaanne wajjin dhiine injiraa fi injiruun isaa kan beekamu gabballee hedduudha. Yoo rakkoon biraan tamaan yoo as keessa dhukkubsataa jirameedha. Sabar jedhanii deeman gizee deeban hinduun yoo du'e gabbaasaadhaan fan yoo ka du'e jiraate gabbaasaadhaan bas yaanni isaan nuuf kennan bas wanti kalaama isaanii irraa wanti nama dhufu waan nama abdii fudhachiisu waan nama suukaneessu yoo tokko waan gammachuu takka kan dhageenya ni galtanii bas afaaniin gaaf duraan hin bichaa turan har'a sunillee hin jirtu mootummaa keessatti isin jibbee jedhan kana wallaahi akkanallee waan takka waan dubbarmataa yaadu. Nama di bawah, kamu kuat. Bayi tak kalau macam namanya nyata macam itu. Macam jalan ni di, jadi kalau kita lupa dengan rabane, kalau kita katakan nama kamu guru pada nak saya bayi, sihje, dia ingat datang itu. Pula babu guru ala tu fara. Asyik abani, asalkan itu abani lo dia mal tari bayi, jadi orang juga apa? Anak cuma tu fargi. Semua nama kalau buyar, bis, ipate, king rai malam tu kau mandu adi. Nama malam jatuh kau jira umri satu kat. Kau tekan nama moga aku dah terbaik. Wakang Buddha saya wakang udah terbaik.
Ogi no gafo da jihad. Aske su samuran tsabe. Da hatta gize salan. Salata da ne. Gize nyaminya. Gize salan inta. Rakina hangana ngira ne kesu direct ne toro man ka kesu. Okay, galatoomii isitan deebaa obboleessa kiyya Hussein mee haalli isin keessa jirtanii durallee asirratti dhuftee dubbattee jirta iyyaa turree jirra dura dhageettii xiqqoomallee hawaasni Oromollee isin dagatee ture kana dura ammoo naannoo guyyaa 20 akkana wayii caalaa natti fakkaata kana dura dhufnee asirratti dubbannee isinii carraa miidiyaan shabboo miidiyaan carraa nuu kennee dhufnee dubbannee turre ummanni Oromoo akka amma gurra nuulaate kana miti akka amma gadi ba'ee miidiyaanis gurra nuulaate dubbataaru miti gaafa asirratti dhumnee nu dubbanneetiin jenne sanii hundi namaayyuu gurra nurraa cuccufateetuma cadhise jechuudha. Mee haalli gaafa san keessa jirtanii fi haalli amma keessa jirtanii maal fakkaata? Hussein mee asirraa? Duraan dursee shabboo miidiyaadhaa fi shabboo miidiyaa kan mana isaa nuulaatee uummata keenya kanaaf nuulaatee fi obboleettii ta'e jechuudhullee tan asirratti akka dhiyaannuuf carraaqqii gootee asirratti hin dhiyeessite galatoomaan isin jaa. Rakkoon keenya akkuma beekamu rakkoo keenya waan guyyarraa gartee cheenjii goonee himaa oollu injiru jechuun argaa jirra guyyarraa himaa jirra. Shabboo miidiyaan furulleen marraa meeqaaf dhiyeessee jira argaa jiraasi miidiyaa garaagaraatiin karaa feesbuukiitiin haa ta'u karaa hundaan kallattii hundaan wal qunnamaa jirra arguu jirra. Kolfuma qabdan amma obboleettiin teenya cululleen qaamaan as keessa nu bira jiraachuu baatullee akka nama as keessa nu bira oolee bulu jiruuti arguu jirtan ni beeytanii waan hunda argaa jirra jechuudha. Obboleeyyan keenya namni kun duraan haala abdii tokkoon taa'aa ture as keessa. Erga uummanni keenya jiilli biyyarraa ka'ee as dhufee jiilli san osoo waan takka murteessin karaa biyyaatti deebi'ee namni helaa haala abdii murannaa tutti dhaga'ame. Kaan gabbee fiigaa kaan akkuma gartee nama dhokotee yeroo namni gartee akka namni isan gareetti dhokotee fannisuu eegalee namni miidhamuu eegale. Haala abdii murannaa tutti dhaga'ame jechuudha. Kanaaf rakkoo as keessa jirtu arguu jira ilmi namaa hundi takka lamaa miti waan kana yaanee irraa dubbatanii miti. Kan barbaannu akkuma gartee hedduu kana manni har'aaf kalee hedduu guyyaa lamaan kanatti jiranitti kan dhaammachuu barbaannu dhaamsi jechuudha. Dhaamsi maayii karaa furmaataatti namni kun akkamitti kana keessaa bahuu danda'a? Furmaanni akkamitti nu dhiyaachuu danda'a? Furmaanni akka itti nu dhiyaachuu danda'u obboleeyyan keenya agartee bakka jiranirraa uummata rakkate kanaaf qaama dhimmi ilaallatu biraan sagalee haga danda'ametti ta'anii fi obboleeyyan keenya as keessatti obboleessa keetii as keessatti taa'ee qaama isaatirraa raammaa'ee dubartiinis akkasumatti daa'ima xiqqaa wajjin as keessatti dararaa guddaa ragaa jira. Dubartiin bilbila qabattee rakkoo isii akkanatti gartee akka nuti amma dhufnee gartee haga danda'ametti bilbila keenya dhooyfannee wanna yennee asirratti dhiyaanne kanatti rakkoo bilbila dhiyaattee bilbiluma sanuu argattee asirratti rakkoo isiidhaa ibsachuu hin dandeenye. Rakkoo isaanii asirratti akka gartee hawaasni uummatni Itoophiyaatii fi hawaasni isaanii akka argan rakkoo isaanii ibsachuu hin dandeenye. Kanaaf akkuma walumaa galaatti akka isin argaa jirtan kana nu caalaa kan dararamu jiru dubartoota. Hidhaan walii gadi jiru dhiirris dararamu jira dubartiinis qophatti dararamu jirti namuu dararaa keessa jiraachuu. Dararaa kana keessaa bahuudhaaf uummanni Oromoo biyya keessaaf biyya alaaf keessaafuu warroonni biyya keessaa abbootiin teenyaa fi abbootiin hidhamtootaatii fi hawaasni biyyaa abbootii amantaa abbootii gadaatii fi hundi isaanii uummata kanaaf sagalee nu ta'anii qaama dhimmi kun ilaallatu biraan gahanii uummanni kun akkamitti haala kamiin yeroo gabaabduu keessatti akka karaa biyyaa deebi'u taasisuu.
Okay. Argu jira rakkoo namni kun keessa jiru guyyarraa obboleessi keenya kun cetaa jira kun dhiiga hakkiseetitu jira argu jira miidiyaa kanarraa namni marti kaan ala gabbeetti poolisiidhaan tumamee uleedhaan akka waan tumamee ol deebuu jira hatuma meeshaan rakkuma tumaa miidhaa mootummaa jira namni kun dhumu jira tumamee namni amma kan namni yoo as keessa asirraa hin fuune yoo du'e tallaaja geessinaa siin jaan osoon biyya gala jira isaa alaa qabanii asitti ol naqanii biyya maalitti galaami biyya isaatu dhabee tallaajaa keessa galee jira reeffisaa. Biyya maalitti galaamiti biyya isaatu dhabee tallaajaa keessa galee jira. Namni kun gaafa biyyaa bahu akka nama tokkootitti dalagadheeti mataa kiyya of jijjiiraa. Maatii kiyyallee jijjiiraa jeetti hawaasni lammiin Itoophiyaa ka biyyarraa ba'e hundi isaanii walumaa galatti guutumaa guututti ka biyyaa baase rakkina of jijjiiree maatii kiyyallee jijjiira jee. Eegaas ga'e kan mootummaan alaa qabbee mana hidhaa kana oolne ta'e nama dalagatee jira hawaasa isaa maatii isaa gargaaru jiru ofiifillee of eeggeessuudhaaf. Haga danda'amete taataafatu jiru qabamee as seenee as keessatti miidhamee lubbuu isaa du'aaf saaxilamee osoo maatii isaa san birallee geerree akka tallaajaa gale obboleeyyan keenya warreen kalee fi dhengedda wareegaman arku jira namuutu miidiyaa kanarra deemu jirani. Angas takka achi nurraa gahee jira jechuudha. Namni hundi of jibbee haala abdii murannaa irra jira. Hawaasni keenya ka biyya keessaatii fi biyya alaa bakka jirurraa keessaaf abbootii amantaa abbootii gadaa hawaasa biyya keessaatii fi abbootii hidhamtoota bakka jiran ka'anii akka tokkummaadhaan uummata kanaaf gara furmaataatti akka deeman isinitti hin dheeressu galatoomaa isiniin jaa. Hayyee galatoomii obboleessa kiyya ulfaadhu siin jedhaatiin asirratti obboleessa kiyya isa olaanuudhaa fi obboleeyyan kiyya na obsaa akka carraa niitoorkii isaan baasuu danda'a yookaan poolisni itti dhufuu dandeetti bilbila kana eeggataati kan isaanii dubbataa jiran jechuudha na sabara. Obboleessa kiyya kan olaanu gaafiin ani isinirraa qabu obboleeyyan keenya akkuma argitanii warroota beestaaliidhaan warra armii ta'e warra du'eetiin jedhe ammoo beestaaliidhaanii kafantaniiti kan isin irratti salaattanii geggeessaa jirtan. Reeffa kana nama isin biratti du'eetiin jedhe reeffa kana dhufanii poolisiin isinirraa baasaa jiranii akka du'een dura guyyaa 2 guyyaa 3 isinirra tursiisaa jiran isinirraa baasaa jiranii. Dhufanii yeroo reeffa kana isinirraa baasuudhaaf dhufan ammoo furmaanni tokko wanti isin furmaata argattanii imbaasiin keessan dhufee isin ilaalaa yookaan furmaata tokko argattan jedhanii wanti isinii dhiyeesse poolisii wayi jira. Aloo sagalee nagama. Sagalee sirreessaa xiqqoo. Ni daga. Dabalataan ammoo wanti isiniin jechuu barbaadu hawaasni Oromoo kun niitoorkii isaatti rakkisaa jira. Ni daga. Okay, yoo na dhagahaa jiraatti. Uummanni Oromoo kana dura sagalee isinii ta'aa turee jira. Sheekoleen keenya abbootiin amantaa hundumtuu gurra cuccufatanii ta'anii jiran. Amma ammoo duula gooneeni gadi bahanii sagalee isinii ta'aa jiran. Kana irratti jechuudha dhaamsi isin maatii biyyaatiif beestaala gurraacha uffatanii gadi bahuu qofaa osoo hin taane furmaata barbaanna amma furmaata tokko argachuu qabdan. Maaliidhaaf waggaa 2 waggaa 3 achi keessa turtanii jirtan gatii ta'ee furga gaafa jilli Itoophiyaa irraa ka'anii namni 9 biyya kana dhufanii maal taatan? Okay. Jilli namni sagalee
Jiddi namni sagal biyyarraa dhufeeti namoota baay'eedha kan ufudhee ufajjeessaa jiru abdii kutannaadhaan jechuudha. Uummata biyyaatii beestaala uffatanii gadi bahanii sagalee isinii ta'anii ol deebi'u qofaa osoo hin taane sheekoleen namoonni furmaata tokko isinii fiduu danda'an jechuudha. Kana irratti maal akka isinii godhan yeroo gabaabaa keessatti akka furmaata isinii godhanii gara biyyaa isin galchanii fi dhaamsa dhaamadhu. Maal jettani hawaasa haadhaaf abbaa keenya ka biyya keessatti nu dagatanii jiran isaantu harkaa qaba furmaata keessanii isaaniifis waan dhaamtu asumaan dhaamadhu siin jechuu barbaada. Ana kamataa biyyaatti hawaasa bal'aadhaan hawaasni bal'aan gootiin amantaa guutuun osoo bakka takka gabbanii kunneen waa hunda akka har'a dubbatanii kana gaafa laagan illee turre laagan illee ni jedhee baara illee kan alhamdulillah garuu sagalee nutoon isaanii kana qabu baay'ee tokko gammachiisa. Garuu itti dhamuun maatii mataa ilma keessa qabu dalagaa keessa qabu hedduun isaa gaafa yoo daddabalee itti kanaadha afaan isaanii kan dubbachuu dadhabantu jira. Kaafaan takka heloo jireenyi heloo takka ala deemtuu dadhabantu jira. Kana garuu isaan martuu gaddaniiti dhukkubsatanii yaadaan miidhamaniiti abuleen isin har'a eegan nu jaalataniiti garuu dhibbaniiti waan godhan dhabuudhaaf garuu halkaanii hundi isaanii bakka takka osoo sagalee nuti isaanii hin jedhanii gabbaanii mootummaa kanatti falmanii uummanni isaanii obboleewwan isaanii ilmi isaanii asitti argama hunda hin dararaman eeyyaadha. Garuu kana booda illee ammallee dabreen qabu. Ta dabartirra rubtuu guddoo bishaan yaa'atumaan bulee qaama of waraabanii jirti Oromoo. Ammallee dhiira qabamu waan dabre jedhamu qabu jechuudha. Deebi ammallee waa'ee mana hidhaa bariin waa'ee nama du'ee irratti waa'ee reeffa namaa kan namarraa baasuu dhabuu irratti jechuudha. Itti fuudhanii saayiba keenya tokko saalaaf dhukkubsate ardiyaadhaan dhiibanii lakkoofsa majiitti takkaa dhiisan. Akka nama wallaanitti fuudhanii deebisanii eegana du'ee hageen argaa baangaaliin keessanii qochiisanii sin jedhan. Garuu amma gidduu sana keessa muudannoon akkasii wanti nu muddatte hin jirtu. Wanti gidduu sana keessa hammaate waa'ee reebichaati. Waa'ee waa gaafachuu reebicha marra hammaati jabaate. Nama bakka itti danda'uudhaan nama walitti qabanii dararaa hammaa darbuu jiru. Bakka itti nama hidhan dhabuudha. Ulfaatu nama dhibba lamaa fuudhanii bulfaa sama hanqee gammachuun illee kun nyaata mana hidhaa kan turan. Kana qofa miidhamee hidhaa kana keessa jiru jira. Kan sammuu miidhamee daa'ima xiqqashaa ta'e sammuun isaa xiqqeenya kanaan tuqamte hedduu jira jechuudha. Kan waan takka darbii waa'ee jireenya addunyaa kanarraa waan taaterraa jechuudha. Masiinaa ta'u kanaafuu hammeenyi guyyarraa guyyatti mana hidhaa kana keessaa baay'ee tokko jabaataa deemaa torbaan kana haalaan hedduu jabaata. Akkuma reefu jedhetti amma namoota xiqqaas nama meeqa kafuulee baannee amma mageessaa gaddee bifnu jira. Ammallee ammaan tanallee kan guyyaa sadiitu lafaan kaanee jira. Tokkummaa waan akka socho'uu kan dadhabee jira. Namni biyya keessatti haadhaaf abbaa isaa biratti dhibamee haga nama dararu. Haga nama jedhu ni beeyna. Yoo xiqqaate nam tokkicha osoo taate namni hojii jijjiiraa gafuudha. Yoo xiqqaate nama kudha wayi nama kudha sa'i kan tartiiba abbaa isaa gara hammaa mageessaa deemsan. Adda gisee qoqqoo laaqan dhiyaatuun faxar dhiyaatuun ashaan galgalaa dhiyaatuun baataa. Fincaan isaa baataa gabbaasaa ol deebiifnaa jechuudha. Rakkinni nama muudachuun rakkoon xiqqoon nama tokkotti garuu haga ulfaatu namni rakkatee hin arginu hin jiru jechuudha. Hunduu rakkannee beekna gaafa biyya keessa jiruuf biyya alaallee jiru rakkinni bakka iyyuu jirti jechuudha. Nuti rakkinni hamtuun nama nurra cafaqanii nurra caccabsanii kunoo nama mataan falaxamee maxxamaa tos keessa jiru. Micinaa jechuudha. Nama sirrii mataan falaxamee isa nu keessa jiru. Nama muqabatama isa agarsiisuu danda'u jechuudha. Mee viidiyootti nu qabiyyoo xiqqoo si haalli si mijateetiin jedhe mee viidiyoo osoo irra nu buuste. Bas achumatti qabi viidiyoodhuma namoonni as jala jiran haa arganii viidiyoo irra nu buusaa xiqqoo isii. Useen mee viidiyoo irra nu buusaa haala keessa jirtan kan jarri kunniin mana kutaa garaagaraa jiranii bakka tokko jiran isinitti hin fakkaatini mana hidhaa xareeqal kardii kutaa garaagaraa jiranii ijoolleen kun jechuudha kutaa garaagaraatitti hidhamanii jiran jechuudha.
mee yoo haalli si mijateera nu buusi niitoorkitu baase akkasuma niitoorkitu keessaa babbaasutti jira obboleettii tiyya sabboontu Dubaa irraa jechuudha. Dhimmi ijoollee mana hidhaa Saudi Arabiyaa dhimma kootii rakkinni isaanii rakkina kootii jetteetiin nurra qoodamuudhaaf dhuftee kana durallee nama irraa dubbataa ture keessaa qooda kana nu waliin ba'aa ture keessaa isii tokko akkasuma furmaata tokko hin arganne hin iyyine malee furmaata hin arganne ni dhaga'amee niitoorkii si baase ni dhaga'ama garuu ni dhaga'ama. Ni dhagahama. Ijoolleen keenya keessa jirtu mana hidhaa cinqii kana keessattis kan waraqaan hin mul'atu xiqqoo niitoorkii qabeera. Kudhanni gaan warri falaxamanii akka takkaasaa kana jiran jechuudha. Achaggii qabu kana ni gara. Kinoo kanas ni gara. Haqaamni isaa isa kuna guutuun. Masuk kana jirenya kana dadda hatta kana dadama jibre har gayni ni dan abagama tuma dacin karaki mu kana balata haji ke sanar bukan afan kan ilmina ma kat qashata wal gubara bata dacin duwan ta kan obboleeyyan kiyya argaa jirtanii haala ijoolleen keenya keessa jirtu mana hidhaa cinqii kana keessattis kan waraqaan qaama isaanii kukkutaa jiru hanqate kana ammoo jechuudha balaaxaan achiitti qorreetiin qaama isaanii jechuudha dhukkuba onneetti isaan saaxilaa jiru dhukkuba sombaatiin isaan saaxilaa jiru hanqate jechuudha urgoota jilli Itoophiyaa irraa namni sagalii biyya kana dhufanii deebanirra ijoolleen keenya abdiillee kutatanii jiran dararaanis itti hammaatee jira warra ala jiru jechuudha qabanii itti ol dachaasaa jiran itti dabalaa jiran kilaasii tokko keessa nama 200 hidhaman dura amma ammoo dabalataan nama itti dabalaa jiran nama biraa itti dabalaa jiran alaaka qabaa jiran itti dabalutti jiran kana keessa achi keessatti ijoollee falaxaa jirti poolisoon akka cinqisan keessa jirtutti hidhasan keessa jirtutu kabajaa dhabdeetiin falaxaa jiran qaama isaanii tumaa jiranii kan tumaniitiin OMN irra dhageeffatanii jirtan ijoollee dhumaamma asirra turte kana kan OMN irratti illee dubbateetiin ture jechuudha. Falaxaa jiranii nama biraa alaa itti ol fidanii falaxutti jiran yoo isaan didanii nutti nama biraa nurratti hin dabalinaa jedhanii jennaan falaxutti jiran. Yaa uummata Oromoo lubbuu ijoollee kanaa nu baraara lubbuun ijoollee kanaa akka hin seenetti darbutti jirti. Obboleettii tiyyaa sabboontuu mee waa'ee ijoollee kanarraa mee waan jettu jedhime wantumaa jedhanis nama dhiba. Sabakaa kiyyaa dura cinqa. Yoo hin fixanne yaa fixatu yaada kee yoo hin fixanne fixadhu obboleessa kee. Bas waan isin garsiise uummata heddumina uummata keessaa kan akkuma jagee kan hin agartan kana. Kunoo namni rafu akka balaataa irra rafu kunoo karaa fukaan ni gartan jechuudha. Dachii bal'oon ni jirti jedhamtu. Kunoo dachii hanga ammatitti ilmi namaa bakka rafu kanatti irra ol deemaa gaddeebu. Bakka atiin kunoo gidaaratti hirkannee kunoo ilaala. Asii ol bal'inni uummata kanaa kun guutuun akkanatti alaala akka agartu kana jechuudha. Kun bakka rafu qabu gadi hirkatee ka bakka rafu hin qabne kun akka darbitu kanatti taraa rafaa jechuudha. Ganama nutti dabalanii as jechuudha. Duraan akka tokko nama hanga xiqqaa tokkotu taa'aa bula. Amma garuu hedduun isaa harki caalu nama taa'aa bulee ganama kuun rafu kuun taa'u taraa wal jijjiirataa jechuudha. Ijiris kinoo kanas ilaali jechuudha. Kunoo amma kana fanfalatanii reefu san malee kan ilaalle kunoo. Jara lama wal biratti ilaali. Abadan nama fanfalatamee jira kun kan kana guutas karaa tokko nama godhe jechuudha. Jireenya akkana kana nama jiraataa irra ga'e. Akka gaarii afannee akka gaarii uffannee akka gaarii dubbannee waan jiran itti fakkaatan fakkaatee mootummaa biyya keenyaa kan isaan jechuudha. Itti haxaa kan hunda namni silaa osoo garaa quufee qabaatee akka fedhe sagalee ol fuudhee dubbata. Nuti garaallee quufnee hin qabnu. Quufni illee garuu akka bakka quufnee bakka itti gammannu hin jiru. Osoo nyaannee quufnee illee qaama keenyaa nutti hin oolu. Kara itti oolu kara biraati.
namni yaada mataan isaa ta'u kun guutuun nama maraatu yaa'u malee nama fayyaa yaa'u irra hedduu nama mana kana keessa jiru amma fayyaadha jedhama malee osoo gabbee qoratame ka qaamni isaa yookiin immoo sammuun isaa kana keessa hir'ina qabu malee kan hir'ina hin qabne guutuun ilma namaas keessa ni jira yaadu mataa kiyyaa jechuudha akka mataa kiyyaatiitti baatii 8 jira malee kana keessa nama meeqa kana biraa maraatee qabnee tatteenyeeni daamti qishaa tokko ilaanirraa tana gurfaa kana keessatti ijoollee jimmaati ka galaana nyaatu mucaa akkan xiqqishaadha umriin isaa umurii 10 yoo guddate kawata kan argin jireenya biyyoormaa kanallee dalagatee fi jijjiiriin haala abbaa isaa biraa akka qabame rakkoo sana keessa seenaa rakkoo sana keessa darbamee rakkoo sana keessa miilaa yoo miillee rakkannetti nu jiraachuu jira kana mara kan godhe mootummaa keenya akka nu rakkisee nu salphisee balaxaa gubbatti akka nu gangalchee balaxaa irra nu kana gubbatti askara nu roobe isallee kan nu dhiise rabbi alhamdulillah alaa kulli haali nu shakkaru waan nama mudateef itti mugammadaa alhamdulillah jedha yaw ka dhufullee nu simanna yoo lubbuun hanga du'aatitti illee taate duudhaaf qophiidha gaafa duraan biyya keessa jirus cafaqamaa tumama haxa geenne gaafa biyyaa baanes tumaa fi cafaqaa sadaraan daraniitti seenee jechuudha. Salphina gaafa biyya jiruu salphannee gaafa biyya ormaa cimaa haa ta'an saabbaan gaafa ta'e ormii jaballeessaa jettu Oromoon. Bas haasawaa dheeressu illee hedduu kan hin qabu. Amshiree obboleessa kiyyaa abdii hin kutatina ijoolleen baay'een urgaa jilli sun dhufanii turanii abdii kutatanii ufudhanii ufajjeessaa jiran cinqii irratti jechuudha. Kuni poolisa suudiitiin shorxaa jiraatiin rukutameetiin akka isin argitan kana falaxama jira. Kun ammoo abdii kutatee haadaan ufajjeessaa jira. Kun abdii kutatee maraachuutti jira jechuudha. Ijoolleen kun dararaa amma keessa jiran dararaa itti hammaattee jirti jechuudha. Gaafa akka nama tokkootti ittiin dalagan jedhanii biyyaa bahan malee cinqii kana akka mucaan jedhaa jirutti ijoollee daa'imman qaqqacaleedha. Mataan isaayyuu mucaa qacaleedha. Ijoollee akka kanaatiitu kichuu citutti jira. Osoo waan akka hin argin jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo Rabbi jala ijoollee kana birmadhaa lubbuu isaanii nuu baraaraa lubbuu qaalii mana hidhaa kana keessa kumaatamaan dhabutti jirra lubbuu isaanii nuu baraaraa sabboontu mi'a asirratti yaada qabdu ibsadhu. Ayyee galatoomisiin jecha hunda dursee shabboo miidiyaa sagantaa kana nu affeeruu keetiif ulfaadhu galatoomii. Wanti dubbannu nu dhibee jira xiqqoo ishee miira keessan seene asirratti boo'uudhaaf miti kan dhufne yaa wanti nuti keessa jirru nun dandeessisiisne haala obbolaan keenya keessa jirani. Kanaaf iyyuu ani amma yaada kiyya kanan itti dabarfadhu mootummaa biyya keenyaas osoo hin taane mootummaa Saawudiis osoo hin taane hawaasa keenya keessumaayyuu haadholii keenya abbootii keenya warroota biyya keessaatiif warroota biyya deemokiraasii keessatti akka barbaadanitti yaada jaraa ibsachuu danda'ani qofaafan yaada kana dabarsa malee mootummaan biyya keenyaas hin beekaa mootummaan Saawudiis hin beekaa jara kanatti kana itti himuun jarumayyuu beekumsa jaraa xiqqeessuu ta'a. Kanaaf iyyuu awwalarratti kanan jedhuun obboleeyyan keenya mana hidhaatiin kan nuti torban kana keessa dhagaa jirru ofiin of ajjeesuu ofiin of bal'isuu wantoota garagaraatu dhagahamaa jira. Kun egaa abdii murachuu jaraa kan mul'isudha. Gadheen gaddaa qaama mootummaa keessaa warroota qaama mootummaa keessaa gara Saawudiitti malan keessaa oma tokko furmaanni dhabameeti obboloonni keenya baay'een jaraa abdii kutatanii of ajjeesuun jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya adara lubbuu keessan hin baasinaa. Akkuma dhiphinni jiru bal'inni isin dhufa. Kanaaf obsaa wama hundayyuu obsaan dabarsaa. Aga dandeessanitti wal jajjabeessaa malee lubbuu keessan hin baasinaa. Lubbuu keessan al tokko dabarraa lubbuun keessan gabaan dhaqanii bitanullee hin jiru. Kanaaf sini ammoo jechuudha yeroo kanatti ijoollee mana hidhaa kana keessatti dararamaa jiran ijoollee mana 30 gadi nuriin jaraayyuu mana 30 gadidha ijoollee qeerroo qaqqacaleedha kan dhumaa jiru. Kanaaf adaraa obboleeyyan kee lubbuu keessanitti hin qoosinaa. Lubbuun keessan al tokko dabarraa hin argamtu. Obsaa wal gorsaa bisiniin jedha. Hawaasa keenya warra biyya keessaa maatii keenyaaf jechuudha. Ijoolleen kun warra kaleessa yeroo isin rakkanne qarqaarsa masjiidaa kan beetikiristaanii kan uummata naannoo Wallaggaa Walloon maaliidhaan gaafa isin nutti dhuftanu ijoollee isin qarqaaraa turan. Ijoollee ofii jaraatii iseen shamaraa mana madaamii keessa distii dhiqaa, shintibeeta dhiqaa, mana hammaama dhiqaa
isin qarqaaraa turtedha. Ijoolleen kunniin ammoo kanneen mazaraa hojjetti, kanneen reetti heddi, kanneen hoolaa, kanneen farda. Loon tiksaa biyya namaa keessatti isumaayyuu akka fedhanitti arrabsamaa, akka fedhanitti ifatamaa, aduu ilmi namaa keessan dhaabanne keessa dhaabatanii dalagaa jaraarraa waan rabbi jaraa kenneen isin bira dhaabataa turanidha. Garuu har'a ijoolleen kun ummata keenya biratti aga kana iyyamuu miti, aga kana miidiyaan hundi gadi ba'ee hiyyee ijoolleen kun iyyatanii isin jalaa callisuu miti, osoo jarri hin iyyatiniyyuu isin gadi baatanii furmaata tokko fiduu danda'u qabu. Furmaanni har'as isiniif rabbiin bira jira. Yoo isin hiriira baatanii Oromiyaa kutaa 10 qofarraa miti amma hiriirri ba'amuu qabu. Akka biyyattii sanaa akka Itoophiyaatti hiriira sabaaf sablammii jedhamee hiriira maqaa qabu. Kan kafaa'oo, kan abaa'oo, kan maanxisoo miti hiriirri sababa ba'uu qabdan. Hiriira ijoollee mana hidhaa Saawud Arabiyaa jettanii maqaa itti moggaaftanii suuraa jaraa daa'imman dhumaa jiran kanneen fuula jaraa irratti waa biqilee jiru. Kanneen mana hidhaa keessatti du'aa jiran hunda jaraa suuraa kana tolfachuu dandeessu. Tolfachitanii hiriira dhaabbataa ta'e hiriira guddaa akka Itoophiyaatti kutaa Oromiyaa hunda keessaa Oromiyaa qofa osoo hin taane akka biyyattii sanaatti Itoophiyaa hunda keessaa hiriira sabaaf sablammii jedhamee bahamuu qaba yeroo dhihoo keessatti. Yoo isin haala kanaan adeemtan furmaanni tokko hin dhabamu. Garuu isin hin callissu taanaan isin osoo obboleessi ilmaan keessan biyya namaatti dhumanuu osoo kaleessa ilmaan keessan jireenya jaraa jiraataa isin jiraatisaa turanii har'a gaafa jarri dhuman yoo isin callistanii ilaaltan mootummaan kunillee dhimma ittiin qabu. Sa'aabbaan gaafa cabse ollaan ija jaamsaadha Oromoon. Kanaafiyyuu ani mootummaa kana wanti irraa komadhu tokkollee hin jiru. Ani har'as hawaasa keenyan komadha. Ummata keenya biyya keessaa ilmaan isaatti callite. Yaa ummata keenya mootummaan kun ijoollee kana ilaalcha tokko godhaaf hin jiru. Dhumaatii jara argaa jira. Guyyaarraa nu caalaatti beeka. Waan jarri keessa oolan nu caalaatti beeka. Garuu furmaata tokko gochuufis deemaan jiru hin godhus. Haala isin ammatti jirtan kanaan. Garuu yoo isin gadi baatanii halkanii guyyaa iyyitanii ilmaan keenya nu gashaa biyyatti nu deebisaa jettanii iyyitan furmaanni tokko hin dhabamu. Ammoo lakki nuti callisnee jireenya keenya jiraannaa jettan. Maali yeroo darbe isin argaa turreeni dubartoonni raafuu gurguraa maal gurguraa noomoo akka jechaa turtan har'a maaliif dhumaatiin obbolaa keessanii isinitti mul'achuu dide? Har'a maaliif duuti ilmaan keessanii isinitti mul'achuu dide? Noomoo jechaa baatanii hunda keessanuu miidiyaa irratti isin ilaalaa turre. Har'a garuu gaafa ilmaan keessan isin jalaa dhuma ilmaan keessan kaleessa Wallaggatu rakkate osoo hin jiru Wallagga rakkatu osoo hin jiru Walloon rakkatu osoo hin jiru Baaleef Gujiif Oromiyaan hin rakkattu jedhee Oromiyaadhaaf dhaabbataa ture. Ijoolleen kun bar Oromiyaa miti Itoophiyaa mataasee ijaaruudhaaf gahee guddaa qabu ijoolleen kun. Ijoolleen kun har'a kan mana hidhaa keessa dararamaa jiran biyyattii Oromiyaa miti Itoophiyaa keessaa qooda qabu isinitti himaa bareechee. Kanaaf adaraa yaa hawaasa keenya warra biyya keessaa gadi bahati furmaata tokko ijoollee kanaaf fida. Ammoo lakki jennaan immoo seenaa gurraacha bara baraan isinirraa hin haqamne bara baraan isinirraa hin miicamne galmeessisuuf jirtan. Ijoolleen kun mana hidhaa kana keessatti jilmaadhaan hin dhumti taanaan seenaa gurraacha isintiyyuu dhalootaaf kaa'ee darbaa jira jechuudha. Dhaloonni keessan bor dhumu hooma tokko abdii tokko isinirraan argatu jechuudha. Abbootii siyaasaa. Abbootii amantaa maarrisoo xireen keessa gadi yaa'aatii furmaata ijoollee kana fida. Abbootiin amantaa keessumaayyuu abbootiin amantaa eenyu irratti amantii keessan babal'isuuf ijoollee kana callistanii laattu. Eenyutti daawwaa gootu? Eenyutti qiddaasee gootu? Eenyutti mee kan isin qiddaasee gootanii kan isin amantii babal'isan eenyu irratti? Ijoolleen kun nama dhibbaan miti nama kumaan miti. Kuma dhibbaan isiniin jedhamaa jira. Kuma dhibbaan mana hidhaa keessa dararamaa jira. Eenyu irratti amantii keessan babal'isuu teessanii ijoollee kana ilaaltu. Maaltu irraa isin saalfachiise waa ijoollee kana dubbachuu? Ijoolleen kunoo kaleessa yoo isin rakkanna jettan adda durummaadhaan kan isin faana dhaabbataa turedha. Eenyu irratti amantii babal'isuu? Ijoolleen kun masjiida ijaaranii, ijoolleen kun beete kiristaana ijaaranii, ijoolleen kun miidiyaa gadhaabanii, ijoolleen kun biyyattii sana ijaaranii. Har'a garuu isin jara kana dagattan. Har'a kan isin dagattan jara kana. Eenyu irratti akka isin amantii babal'isuuf deemtanus teenyee wal ilaalla. Seenaa gurraacha kan dhalootaaf dabartee kan dhalootaaf kaa'ee deemaa jiru isinuma. Kanaafiyyuu abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, jaarsoliin biyyaa warroonni mootummaa kana biratti dhageettii qabdan tokko tokkoon keessaniin gadi yaa'aatii uummata kanaaf sagalee ta'a.
sagalee ta'uu qofa osoo hin taane uummata kanaaf karaa kamiin furmaanni argaman jedhaatii yaada malee akkuma asirratti dhuftanii sagalee ta'e jedhinaa isinis anaa wajjin wal fakkaachuu hin qabdan. Ani waan hin godhu dhabeetan dhufee sagalee ta'a jira malee osoo waan hin gochuu danda'u tokko qabaadheeti godheen isin agarsiisa. Garuu waan hin gochuu dadhabuu kootiin sagalee kiyyaan asirraa ayyaa jira. Akkuma godhuftanii sagalee hataanuuf qaamni mootummaa dhimma kana ilaaluu qaba hin jedhinaa. Karaa kamiin furmaanni dhufa jedhaati gadi ta'atii keessaa waliin mari'adhaati furmaata koo qabadhaati uummatatti gadi baha malee akkuma yeroo darbee ajandaa 1-2 isa kan hin barbaanne. Nuti kan barbaadaa jirru lubbuu obboloota keenya baraaruu keessanidha malee dhuftanii guyyaa 1 nurratti wacitanii ol deebi'uu qofa hin barbaannu. Furmaata maka nuti barbaannu. Kanaafiyyuu adaraa abbootii amantaa, adaraa jenneetiin kadhanna, adaraa abbootii gadaa, jaarsolii biyyaa, uummata biyya keessaa gadi bahaatii furmaataaf adeemaa malee akkuma keenya gadi baatanii afaan 2-3 dubbattanii oliin deebi'inaan isiniin jedha. Culullee ittan deebi'a. Itti fufaa. Ayyee galatoomi sabboontuu yaada ijoon dubbattee obboleettii tiyya Hakiimaa Bagana Gahaanii gara shabboo miidiyaatitti affeeramte. Sagaleen kee hin jiru. Sagalee. Amma dhaga'amaa? Ni dhaga'amaa Bagana Gahaan gara shabboo miidiyaa dhufte. Galatoomaa shabboo miidiyaa isinillee galatoomaa isin jettaa. Waa'ee ijoollee Saudi Arabiyaa silaa gizee mar'ima dubbannaa kun amma talubbuuti. Warri sooshaal miidiyaa irra jirtanii fi warroonni biyya keessa jirtan hawaasni keenya bakka jirrutti gurmuu tokkoon sochoonee ijoollee tana lubbuu isaanii baraaruu irratti haa hojjannu. Kara keessatti waan danda'amu mootummaa tanallee yookaan dadhabbiin qabu taate akka qarqaarree ijoollee tana lubbuu isaanii haa baraarru. Ijoolleen tun odoo liqallee taate nama liqeeffattee galtee nama kafaluu dandeettuun qabdi qabeenya mana qabdu jira. Tabirrii baankii qabdu jira. Akkatti rakkattee har'a injiraan irraa yaa'u jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya ijoolleen tun hegeree biyyaati. Akkasuma warroota biyyattii sanillee sochoosuu danda'u. Osoo isaan baankiin erguu baatanii Itoophiyaan sun kufte jechuudha. Birriin baankirraan isaanirraan biyya duudaa turte jechuudha. Abbootiin warri marqa carree nyaatanii irratti gadi poostii gootan rabbii keessan sodaadha. Rabbiif jiraattan, rabbiif hojjettan yoo ta'e qur'aana rabbi qomaa qabdanii hin beeytanii. Koomantii maal nurra barbaadu poostii gootan yeroo sanatti jechuudha. Koomantii maal isinii haa kenninuuf poostii gootan odoo ilmi namaa akkatti bo'aa jiru osoo dhiiga haqqisa jedhanii namni dubbataa jiru. Isin akkam ilaalchi keessan. Rabbiin immoo maal isiniin jedha. Qur'aana rabbii hin beeytanii. Waan haraamatiif waan halaalaa hin beeytanii. Yoo isinii qur'aana akkana nu godhu gara kafrinaatiin ooftan jechuudha. Amma nuti waa meeqa dhabaa jirra. Salaata sa'aatitti salaataan jirru sammuun tun nu miidhamtee jirti. Dalagaa teenya tartiiban dalagataa hin jirru sababa ijoollee man hidhaa jirtu jechuudha. Jireenya keenyallee nu harkaa kufuuf deemaa jira jechuudha. Sammuun teenyallee nu jalaa baduuf deemaa jirti. Akiraan teenyallee nu harkaa baduuf deemaa jirti. Warroonni sheekota ofiin jetta rabbii keessan sodaadha. Ajandaa kanaa fi gara jaarsummaatiilleen mootummaa kana nu gaafadhaati. Biyyattiin sun jaarsa malee hin sochootu, abbootii gadaa malee hin sochootu. Mootummaa jechuun uummata. Uummanni kun gaafii mirgaa. Yoo akka jaarsummaatiilleen haa ta'u, akka seeratilleen haa ta'u, gaafiin nuuf gaafatamuu qaba biyya keessatti jechuudha. Warri waan adda addaa poostii gootanii ajandaa kan nu harkaa jijjiiruu deemtan suurama keessa nu poostiin godhinaa rabbii jedhaati booda godhattanii. Kaayadha haga ajandaan kun waan bu'etti bu'u ajandaa biraa nu jalaan fidina. Warri wal fuudhuuf qophiirra jirtan dhiisa irraa dabarsa ajandaan kun haga addunyaatitti rayyaan nun beeknu sheeriin nutti fide. Sheerii wal jalaa godhuun. Uummata keenya kan akka addunyaatitti haga isaan beekamaniitiin yoo waa sheer gootan mootummoota lamaanii fi alaabaa uummata lamaanii wajjin godha. Maaliif afaan keettis beekuu baatu namni alaabaa san lamaan hin beeka waan ta'eef mootummoota lamaan hin beeka waan ta'eef maaltu gale jedhee wal gaafachuu hin ooltu mootummoon addunyaa uummanni addunyaa jechuudha. Mucaan Magriibii Morookoo san sheeriin nutti fide nullee osoo akkasitti gurmuu tokkoon kaanee wal jala waa sheer goonee addunyaa beeksifatuu dandeenya rakkoo teenya namni nu furuu danda'a osoo nu iyyanne osoo nu dubbachuu baannee akkanumatti dhumti ijoolleen amma dubbatuun uummanni dubbate kun haga tokko jijjiirama fidee jira. Jijjiiramni kun akka itti fufuuf namni aartistii muuziqaa qabsoo qabdullee kaayaadhu gadi dhiisanii amma sa'aatii kanatti akka ijoolleen tiktok irratti nu harkaa hin hatamne jechuudha. Namni amma muuziqaan haarofti yoo dhufe gara tiktok dacha'ee irratti sirba jechuudha. Kaayaadha warri sargii heddanis bulfadhaame lubbuu namaa baraarree geessinee waan mara hojjanna waan ta'eef ajandaa nu harkaa hin jijjiirinaa. Nama waan hin taane gadi fidu koomantii jalatti itti ergaa suuraa ijoollee hidhamtoota kana. Ijoollee manidhaa jirtu. Lubbuun namaa bayaa jirti. Dhiiga qisa jira. Dubartiin jettee daa'ima irraa du'aa jirti.
eesreetti mee daa'imni sun sabiyyiin rabbi tadiniin qabne illee jechuudha azabamaa jirti biyya Suudi Arabiyaa keessatti. Kanaafi ummanni keenya kajaartii manidhaa keettetiin handaaraa keessa deemtee cadhiftu mee waa dubbatuu gara dadhabdee yoo gadi baatee duraan hin dubbatin kan namni dubbate san sheer godhi ilmooteettu manidhaa jira obboleetiteettu manidhaa jira namni fira dhabe hin jiru an nama qabataman beeku ka ilmoo manidhaati qabu ka yoo namni gabbayee miidiyaa irratti dubbatu nama rabsu jira. Shalleedhaa durriyyeedha namaan jedha durriyyummaan qabnu nuti dalaganne jiraan alhamdulillah dalagaa qabna osoo dalagaa qabnu sa'aatii teenarra aarsaa goonee haasofna malee osoo dalagaa qabnu osoo madaamin nu waamtu ijoolleen tun dhuma jirti lubbuu isaanii tana baraaruu qabna jennee sa'aatii teena aarsaa goonee haasofna malee namni dalagaa dhabeetiin asirratti gadi baheetiin hin dubbatu hin jiru jechuudha. Kanaafi wal dhageeffachuu fi tarsiimoon deemuun immoo waan tokkorra namaan geetti yoo bannallee walumaan bannaa. Yoo jiraannillee wal jiraachifnee wajji jiraanna kun asii hin du'aa kun asii maal ta'a kun sa'aatii nutti eeggata malee hunda kennaa sanuma jechuudha. Ka biyya biraa jirtullee zulmiin ati obboleeyyan ta'e irratti gootu waan rabbi sitti fidu hin beektu. Dimokiraasii qabaa jetta mootummaan biyya namaa jijjiiramuu mala waan sitti dhufu hin beektu. Akkaataa ka biyya faranjii jirtu biyya san dhaquuf aarsaa hedduu kafaltee jirta yaadadhu karaa kanatti waan taate aarsaa hedduun achi geette waan ta'eef. Ka biyya Arabaa biyya biraa jirtus waa hedduu keessa tarte dhayxe baasaa boora baafatu sa'aatii meeqa yookaan viizaan si jalaa taree muudannoo hedduutu namni tokko xaaru malee wayitti hin bahu. Akkasumatti yaadati ijoolleen tun har'a maal keessa jirti sanuu biyya namaa keessatti biyya ambaa mana ambaa keessa dalaguun hagam nama miidha hin beektan hundi keessan jechuudha mana hidhaa ambaati miti manuma namaa keessa dalaguun hagam tokko saree nama godha wanni takkitti yoo harkatti cabta hagamsi godhan. Kanaafi bakka jirtan maraa uummanni keenya ka biyya keessaa ka biyya alaa ajandaa kana malee waan biraa hin godhatina. Mee iyyaati ija dabarsaati akka furmaata dhabus hin laallaa furmaatas argatuu baatus hin laallaa ajandaa biraa hin fidina. Rabbiif jedhaati ka qur'aana qaraasiftee daawwaa gootus nu kaayi jummaataan goota bakka jummaan biraa haa dhuftu. Jummaa as deemu kanas yoo ka salaachiftanii geessitan taate uummata walitti qabdanii salaachiftan san rakkoon biyya namaa jiraatu quba qabaachisa. Biratti dubbadha du'aa imallee taatu godhaamee warra sheekotaatu du'aa waan biraa dadhabda waa'ee siyaasaa keessan galu jetta du'aa imallee taatu nu bira dhaabbadha adada yoo salaatanii geessitan uummanni isin dhageeffataa jira yaa rabbi ijoollee teena rakkattoota san nu galchi jedha wanna biraa yoo dadhabdan jechuudha gaaya footoo waa namni isinii kenne footoo bakka adda addaa deemtaniitiin haasoftan irratti gadi dhiisina maaliif isin tabanya isin jaalan garuu rakkoon nu harkaanu qaba ajandaa kana hin barbaannu ajandaa biraa dhaga'uun barbaannu arguun barbaannu gubannee jirra bakkaanu. Kisee mara sumarraa boonna furmaatan argan guyyaa lama sadii boonna chaattifna wanni takka nu dhufaa hin jirtu odoo wajjin deemne hoo akkasuma doktornaa fi yeroo hedduu yoo ajandaan Oromoo dhufe beekamtii qaba jabummaa qaba jedhee diraamaa adda addaa waan ijoolleen dalagu irratti dalaga mootummaa wajjin dalaguu isaa mirga isaati karaa jalaatti namni mootummaa dalagu hedduu jira garuu ajandaan harkaanatiin ajandaan harkaa hata yeroo hedduu jechuudha dhiinni maan Oromoo kun sumbii isinitti haa ta'u warra ajandaan harkaa hata. Ajandaa balleessuuf waan adda addaa dalaydanii warri karaa nu harkaa hattanii rabbiif jedhaati hundi keessanii mootummaa wajjin namni dalagee saaliyaan dalagaa jirti caalaan dalagaa jira duraan Oromoo wajji dalaganii mirga isaaniitti abbaan waan itti fakkaate garuu osoo uummata wajjin jirtan yeroo uummanni mootummaa kokkee qabee gabbayee dammaqetti ajandaa biraa yoo irratti fidde ajandaa harkaa jijjiiruu barbaaddaati beekamtii keessanii garuu sirratti haraama diliidha yoo atis fira biyya saniin qabaanne namni biyya san jiru rakkataan haa galu ajandaa nutti hin baasina yoo nu dubbachuu dadhabdan haalli biyyaa isinii mijaa'uu dhabee jechuudha cal'isaati rabbiin nu kadhadha ka dubbatuuf faallessina ka dubbatuuf ajandaa hin banina isiniin jedha isin irratti illee gara dhiifama gara sabboon fiti tare. Galatoomii obboleettii Hakiima yaada ijoo nu dubbatte asirratti anillee waan itti dabalu qaba. Gara sheekoleetti tan dhufa. Ajandaan amma nu dhufee jira. Sheekolee dandeettii dhiibbaa gochuu danda'anii afaan qabatanii taa'anii nu ilaalan. Wallahi quraana rabbiititu qoma isaanii keessa jira. Dhagaa abiyyiin garaa onni abiyyii keessa jirutu qoma ammoo sheekolee biyya keessa jirtu seeneera Allahu alam. Walaakin ittaqallaa alaykum. Rabbii tokkicha sodaadha. Dhiibbaa nu gadi baane
kushiina arabaa asii harka tokkoon kushiina arabaa keessa tiigaa harka tokkoon ammoo lammi keenya mana hidhaa keessa dararamaa fi ijaallallee garaa nu dadhabee as baanee iyyaarru nu laaltaniitiin yeroo gadi baatanii adda dubbattan gama tokkoon wallahi isinitti hanqaanya isin nama quraanni rabbiillee dhageeffadha yaa sheekolee yaa ulumaayii keenya nu dhageeffadha dhugama jirtu walitti himna dubartii jechuudha dubartii kabajamtutu kabajaa dhabee mana hidhaa keessatti daawutti jira deettee dubartitu irraa du'utti jira ilmoo dhaltee irraa dubartitu du'utti jira isin kana uduu gurraan dhageettan nu'uu lammii nama 100 mana hidhaa kana keessaa qabna quba qabdanii eega dubbachuun keessanii ollee qaramaa gadi baatanii nu hin dubbanne adda nu dhiibbaa goonee jennaan gadi baatanii nu dubbattan ofii mootummaa walii hojjetaa jirtan ofii mootummaa waliin jirtan ofii ammoo diiniin rabbii qoma keessan keessa isin jira maqaadhaafi malee uduu dhugama diiniin rabbii qoma keessan keessa isin jiraate wallahi lubbuu ilma namaa miti lubbuu shimbirreeyyuu lubbuu tiisisaayyuu jechuudha yoo baraarteetiin jette ajrii argatta garuu isin lubbuu lammii keetii lubbuu dhiiga keetii lubbuu 100 mana hidhaa kana keessa darbaa jiru teettanii nu laalaa turtan osoo gurraa garaadhaa qabdan utuu lammiin keessan akkasitti dararamaa jiru gurraa garaa qabdanii teettanii nu laalaa jirtan waan biraa isin hin gaafadhu anam kana booda wanta biraallee isin hin gaafannu rabbiin isin sharraanee wanti isin gaafannu mootummaa kana dhiyeenya ni qabdan Muktaas Ahmadiin Jabal urga inni gadi bayee dubbatee ujoolleen teenya mana hidhaa keessatti ufajjeesaa jirti wallahi lubbuu ujoolleen mana hidhaa keessa ufajjeesaattuu fi Muktaas Ahmadiin Jabal wallahi rabbiin ittiin si azaba adda walirrumaa baanee dubban gaafa inni gadi bayeetiin dubbateetiin jedhe ujoollee ufirraa baateeti haadha ofii gootee ufajjeesaa jirti ittaqallaa aleeki rabbii kee sodaadhu abboo maal lubbuu namaa ka darbaa irratti akkamiin wal kabajin lubbuu namaatitu du'aa jira dhiibbaa mootummaa kanarratti nu gochuu ni dandeetta Kaamil Shamsuu adda gadi baatee dubbataa jirta kaleessa si ture sila usuu ammoo obboleessi kan kee onnee isaa keessatti dhooyeetiin dhiiga tufeetiin hin jedhini silaa furmaata fiduufii dandeetta usuu obboleessi kan kee mana hidhaa keessa haada ofii godhee ofii ajjeesini silaa dubbattee osoo jette yaa salaam rabbii keerraallee ajree argatta guddoo darbite caalaa diqqoma dhuftutu caalaa waan biraa isin hin kadhannuuj nu waan waggaa hedduu dalaganne gadi jissinee ujoollee teenna lubbuu mana hidhaa keessatti darbamaa jirtu tana ni baraaranna waan biraa isin hin kadhan mallaqa keessan boorsaa baasaatiitii ujoollee kana nu galchaa isin hin jedhaan jiru isin kadhanneerra utubaan haga dhiiban qaba haga dhiisan qabaa jetti Oromoon dhageeffadha isin kadhanneerra haga kadhaa takkatti mootummaa kana wali dhiyeenya qabdan rabbuma isin uume sodaadhaati daandii qofa daandii bichaa baajatanu Oromoon jirru walitti gurre nu warri hafteen ujoollee Suudii irraa mana hidhaa irraa hamneeyyuu ujoollee kana galfachuu ni dandeenya karaa qofaa gadi akka nu saaqu mootummaa kana nu gaafadha hin galfanna ujoollee obboleessi keenya mana hidhaa kana keessa ofudhee of ajjeesuu irra dubartiin teenya achi keessa maraattee qullaa deemuu irra dubartiin teenya deetteetiin dahaan du'uu irra ciniinsuudhaan uduu mataa lamaan jirtu uduu adda hiikamiin ciniinsuudhaan achi keessatti du'uu irra maallaqa gadi dhangalaamne galfachuu barbaanna. Sila kana gatii ta'eefi maal nu gootan mootummaa kana nu gaafadhaati. Ujoollee keenya maallaqa keenya baajata daandii xiyyaara qofaa nuuf haa banu baajata keenya walitti guurree lubbuu ujoollee tanaa ni baraaranna ni galfanna. Lakkii lammiin koo kuni kan na jalaa miidhamaa jiru lammii boru biyya kana bulchuu danda'u biyya kana hoogganuu danda'u lakki hin galfanna yoo jettan mootummaa nu kadhadhaati mootummaa nu gaafadhaati ujoolleen akka yeroo gabaabaa keessatti gadi akka yeroo gabaabaa keessatti nu galtu nu godha silaa isin asirra baatanii nu warra furmaata dhabee ujoollee kana furmaanni way argamti jennee gadi baanee dubbatarru waliin dubbachuu isinirra malleeyyu isinirra turre Oktaazotii warroonni
dhiibbaa gochuu dandeettan kun isinirran turre. Keessumatti dhaxxanii dhiibbaa nu gootanii furmaata tokkoon gadi nutti baatanii nu warra asirraa baanee iyyaa jirru kana ol nu deebiftanii furmaanni dhufee jira. Yaa obboleeyyan kiyya ol deebataa adu'aayii kadhadhaa alhamdulillah nuun jechuu qabdan ture. Silaa ana waliin gadi baatanii laayivii waraabdan. Silaa ana waliin gadi baataniitiin akkas goonaa miti. Bira jirtan mootummaa kana dhiibbaa harkaa qabdan akkanatti waan gochuu dandeettan. Akkuma gaafa amantiin tuqameeti masgiinni gubatee labsitaniiti hiriira yaamtanii gadi baatanitti koottaa ka masgiinni tokko lubbuu nama 100 caalu. Masgiinni tokko lubbuu nama 100 caalu miti. Lubbuu nama tokkoon caalu masgiin. Ka lubbuun jiru santu masgiida ijaaree kana mataa keessatti qabadha. Usuu namni lubbuun 100 manidha kana keessa dhumataatu hin jirre masgiinni sun hin dhaabatu. Akkuma gaafa saniititti mootummaa kana kadhadhaa mootummaa isin didu. Akkuma gaafa masgiinni gubatee hiriira yaamtaniititti hiriira nu yaamaatii dhiibbaa gochuu hin dandeettani. Akka hawaasni dammaqee ijoolleen kun gara biyyaa galan furmaata tokko nu gochuu hin dandeettani. Keessattuu sheekoleen biyya keessa jirtan dhiibbatti gochuu dandeettan dhiibbaa tokko nu godha. Takka baajata kennaanii hin galfannaa karaa nu banu. Takka baajata isaatiin ammoo yeroo gabaabaa keessa nu dhaqqabee jechuudha. Ijoollee kana furmaata laatee akka isaan galan nu gochuudha. Kanaan ala fakkeessaa marqa balleessaa gadi baatanii fakkeessuu fi Ahmadiin Jabalillee irraa dubbate Kaamil Shamsullee irraa dubbate maaliinillee irraa dubbate haa nu jennuudhaa fi afaan nu qabdanii ol nu deebisuudhaa fi gadi baatanii nutti hin dubbatina. Yoo gadi baatan furmaata qabadhaa gadi nu baya. Furmaata barbaanna malee asachi dubbii barbaadaa hin jirru yunu. Dubbiin nu ga'ee jira dubbannee jirra. Lubbuu usuu nu dubbannu lubbuu nama 100 darbaa jira. Kaleessa usuu allaayii irra taa'ee dubbadhu obboleessi koo mana hidhaa keessa ufuutee of ajjeeftee ijoollechi dawwaltee natti himte jechuudha. Usuu asirraa dubbataa jiru ijoolleen mana hidhaa keessatti du'aa jirti. Sila kana gatii ta'ee furmaata tokko nuu laadha. Furmaata barbaadaa jirra malee dubbii qofaa miti. Dubbii dubbataatuma jirra. Dubbii dubbannee furmaata dhabne. Furmaata nuu laadha. Warri dhiibbaa tokko nuu gochuu dandeettani furmaata nuu laadha. Asirratti obboleettiiti yaa boodatti deebaa. Warra biyyaatiif haadha abbaa kenna kan zimmi jedhee taa'ee usuu obboleessi isaanii ilmaa isaanii asitti du'aa jiran. Hirmii hin buufanne. Ilmi kiyya du'eera jettee hin boonne. Hirmii buufattee hin boonne. Ilmi kiyya hin jira jettee jiraa isaa hin arganne. Garuu ammoo jechuudha ilmi isaa du'eetiin tallaajaa keessa firiizii keessa achi darbanii ta'a. Takka mana hidhaa kana keessatti qaama isaa keessaa raammoon jigaa jira. Jireenya azabamee jira. Isa kana maatiin biyya keessaa maanurraa cadhise maatii haadha abbaa biyya kennaa fi biyya keessa jiranii fi sabboontuu dhaamsa gadi qabiiti nuudhaame akkasuma jechuudha warroota fooloora gugurdaa qaban warroota biyya faranjii jiranii akka gadi bayanii hiriira nu bahanii nu iyyanii fi dhaamsi ati dhaamtu maali? Toomi irraa dubbadheen jira ammas irra deebi'een dubbadha. Nagaama miti sagaleen koo. Ni dhagama. Kanaaf iyyuu wanti hundiyyuu bakka qaba akka qaba. Dhimmi nuti amma keessa jirru dhimmi amma nuti harkaa qabnu dhimma amantii miti, dhimma siyaasaa miti, dhimma paartii miti, dhimma maalii miti, dhimma lubbuuti. Lubbuu kana ammoo kan darbaa jiru kan uummata ijoollee Oromoo qofa osoo hin taane kan sabaaf sablammii biyyattii sana keessatti argamuuti. Kanaaf iyyuu an ammas irra deebi'ee wantin hawaasa keenya biyya keessaatti hawaasa keenya yoo jedhu Oromiyaa kutaa 11 qofa osoo hin taane akka Itoophiyaatti akka biyyattii sanaatti kan bahamuu qabu hiriirri kan biheera-biheerasabochi kan uummata kanaaf ijoollee mana hidhaa Saawud Arabiyaatiin jedhamee hiriirri maqaa qabu yeroo dhihoo keessatti bahamee furmaanni tokko dhufuudha kan barbaachisu dabalata ijoolleen keenya biyya faranjii keessa jirtan hawaasni keenya biyya faranjii keessa jirtan adaraa akka feetanitti baatanii akka feetanitti galuu carraa kana rabbitu isinii kenna garuu bakka kana immoo akkamitti geessan maal keessa dabartan jireenyatti bahuuf attanamuu barbaachisa jireenyatti bahuuf qormaata barbaachisa namni tokko lafaa ka'ee jireenya gaarii ittiin bahu kanaaf namni tokko attanamee qormaata darbee jireenya gaariitti ba'a. Akkuma beekamu kan isin biyya sana deemtan biyyoota garaagaraa irraan kara bishaaniitiin kara maaliirraan malee akkasumatti xiyyaaraan deemtanii biyya sana keessan buune wal beekna. Kanaaf iyyuu
wanta kana yaadachuun dirqama keessanidha. Obbolaan keessan kanarra dhumaa jiran kun kaan bishaaniin duunii kaan qurxummii garaa qurxummiitti nyaatamtee kaan bishaaniin nyaatamtee kun immoo aftee jaraati. Afteen jaraa kun immoo akka kana dararamtee akka kanatti rakkachuun isee ofan jijjiira biyya kiyyan jijjiira maatii kiyyan jijjiira jettee biyyaa baate malee bashannanaaf miti kan gara biyya sanaa imalte. Bashannanuudhaaf miti. Maatii kiyya qofaafan jiraadhaa dhimma jireenya dhuunfaa kiyyaan jiraadha jettee hin beektu ijoolleen kun. Hawaasa Oromoo karaa irratti rakkatee kufee jiru iseetu lafarraa kaasa. Masjiida gubatu jaratu ijaara. Beetekiristaanii gubatu jaratu ijaara. Hawaasa rakkatu jaratu beela baasa. Kana hunda irratti hirmaataa har'a garuu carraan jara gaafa kana ta'u baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf biyya faranjii jiraattee dhimma obbolaa keetii irraa dubbachuun saalfatiin. Sin saalfachiisu kun yoo nama beeku taate yoo nama sammuu qabu taate dhimma obbolaa keetii irraa dubbachuun biyya faranjii miti biyya fedheerra maan jiraatiin adaraan saalfatinaa. Harki ajaa'iba jedhamee ofirraa muramee hin gatamu. Kanaaf namaaf sagalee ta'uuf nama qarqaaruun nama ta'uun qofti gahaadha. Kanaaf adaraa haala dandeessaniin suuraa ijoollee, suuraa daa'immanii, suuraa dargaggoo, qeerroo qarree biyya Saawudii keessatti lubbuun jaraa akka hin taanetti dhumaa jiru kana suuraa jaraa hojjechiifadhaatee yeroo dhiyoo keessatti hiriira guddaa bahaatee ummata kana lubbuu jaraa baraaraa. Beekaa lubbuun ummata kanaa lubbuu Jawaar, lubbuu Baqqalaa, lubbuu qaamolee siyaasaa maaliitii gadi miti. Lubbuun nama tokkoo lubbuu nama tokkootii wajjiniin wal qixa. Eenyuyyuu ji'a 9 garaatti baatan. Inni har'aayyuu ta'us, inni har'a wallaalaa ta'us, inni har'a doktora ta'us, inni har'a injiinara ta'us, inni har'a paayileetii ta'us, inni har'a maal waan fedhe ta'us lubbuun nama tokkoo lubbuudhuma nama tokkooti. Kaleessa Jawaar yeroo hidhame, yeroo Baqqalaan hidhame, yeroo Oromoon dhumaa ture akkasitti gadi baatanii iyyaa turtan hin beekna. Wal beekna. Har'a garuu afaan qabattanii calleessanii taa'aa jirtan. Garuu osoo beektaniiti kanatu kana hunda dursa. Lubbuu ijoollee 100,000, 200,000 mana hidhaa keessatti dhumaa jiranutu dursa. Maaliif kichuu ol dhufaa jirtudha. Aygiree boriitti. Biyyattii jijjiirti. Biyyattii ijaarti. Kanarra hayyuu ta'e biyya sana, mootummaa ta'e biyya sana bulchuu danda'u ijoollee kana keessa 10,000 jiraachuu mala. Hin jirus immoo nana mana. Kan har'a waan fedhe ta'ee sammuu akkamii kan qabu. Dandeettii akkamii kan uumamaan qabu, kan barnootaan qabu meeqatu achi keessa jira. Kan har'a ulamaa ta'ee masjiida gadi dhaabuu danda'u, waan fedhe ta'ee qeesii ta'ee uummata amantii irratti jajjabeessuu danda'u, sheekoliin meeqatu achi keessa jira. Kana hubachuun dirqama keessanii. Adara biyya faranjii keessa jiraadhu, bakka feete jiraadhu, obboloota keetiif sagalee ta'e. Kun dhaamsa kiyya. Oromummaa qofa osoo hin taane namummaa qofa irratti xiyyeeffadhaa yeroo kana. Oromummaa qofa osoo hin taane amantii qofa osoo hin taane namummaa. Anis nama innis nama. Lubbuun koos lubbuun isaas wal qixa kan jedhu ilaaluu danda'u qabda. Kanaaf adaraa. Adaraa hawaasa keenya biyya keessaa, adaraa hawaasa keenya biyyoota garaagaraa irratti argamtan dabalata. Abbootii keenya qaamolee siyaasaa irratti hirmaatan yeroo baay'ee ni argina. Gaafa dhimmi biraa dhufu gadi ba'anii poostii gochuu danda'u. Garuu dhimma ijoollee keenyaa kanarraa qaamolee siyaasaa keessaa eenyutu dubbataa jira kan jedhu hundayyuu ilaalaa jira. Namni har'a qaama siyaasaa tokko keessa hojjetaa. Uummata kanaaf jijjiirama fida. Uummata kanan bilisoomsa. Uummata kanan mootummaa ta'e busha jedhee namni yaadu. Ilmaan keenya mana hidhaa obbolaa keenya mana hidhaa Saawudii keessatti dhumaa jiran sagalee hin ta'u taanaan Boris furmaatiin nuu fidu tokkollee hin jiru. Isa kana jala muraa beeka. Furmaatiin inni nuu fida Oromoodhaaf jiraata. Oromoo bilisoomsaa, Oromoo jijjiira jennee bilisummaa nuti sirraa eegnu tokkollee kan jirre beeku. Amma ati gadi baatee uummata kanaaf dhimmi kiyya dhimma kooti. Lubbuun kan kee lubbuu kooti. Madaan kan kee madaa kooti jettee gadi baatee hin dubbatinitti, gadi baatee furmaata tokko hin fidinitti qaama siyaasaa taate waan fedhe taate furmaatatti uummata kanaaf fiddu hin jiru. Dantaa jireenya keetii atillee bor gaafa aangootti dhufte akkuma har'a biyyiin uummata kana cafacafaa jiru akkuma har'a Lammaa Magarsaa uummata kana qabsoosaa fuudhee bakka fedhe qileetti gatee jireenya mataasaa jiraataa jirutti akkasuma dantaa kan keef qofa malee kanatti maqaa siyaasaa qabattee maqaa Oromoo qabattee fuulduratti fiigaa jirtu. Kanaaf malee dhimma uummata kanaatiif kanaaf yoo dhimmi uummataatiif yoo dhimma Oromoof Oromiyaa yoo dhimma biyyattiitiif kan jiraattu taate har'a gadi baatee waa dubbatta. Abbootii amantaa
warroota qeesii warroota sheekii abbootii gadaa isinitti dubbanne adara. Ani yeroo baay'ee sheekolii ta'e qeesolii ta'e qeequllee hin barbaadu. Irraallee dubbachuu hin barbaadu. Maaliif? Amleen sammuun ittiin jara qeequ tokkoon hin qabu. Dandeettiin hin jara qeequ tokkoon hin qabu. Garuu akka nu jara qeeqnu, akka nu karaa dabaarra deemnu, akka nuti waan hin taane keessa gallee sammuu keenyallee cinqaa jiraannu kan nu godhaa jiru jara. Kanaaf ofii keessanii beekaatii wanta godhamuu qabu hundayyuu godhaa hin dandeessan. Hin dandeessan. Mootummaa kana faana hojjetaa jirtan, eeyyee hojjetaa jirtan. Biyya kana jijjiiruu dandeessan, biyya kana furmaata fiduu dandeessan, eeyyee dandeessan. Maaliif dhageettii qabdan? Dhageettii qabdu wanta ta'eedhaaf gadi baatee furmaata tokko uummata kanaaf fidaa. Malee akkuma nu gadi baanee dubbannee ol deebinu waan akkasii hin barbaannu. Nuti kan barbaadaa jirru amma furmaata qofa wanta ta'eedhaaf furmaataan gadi nutti kottaa. Dhimmi kun dhimma siyaasaa miti, kafaa'oo miti, abaa'oo miti, phiiphii miti, maarree miti. Dhimma lubbuuti wanta ta'eedhaaf hariirri barbaachisaadha. Suuraa obboloota keenya mana hidhaa keessatti dhumaa jiranu daa'imman kichuu mana keessatti citaa jirtu kana maxxanfadhaati gadi bahaatii uuu jedhaati gurra keessan qabadhaati hiyyaa. Yoo ammoo isin gadi baatanii hin iyyin ijoolleen kun jilmaadhaan akka ijoollee yamanii ta'uun jira wanta tokko waan nama shakkisiisu hin qabu. Ijoolleen kun jilmaadhaan dhumuu deemaa jirti. Ijoollee yamanii gaafa jara dhuman gadi baanee uuu jennee torban tokkoof iyyinee ol deebine. Kun ammoo seenaa gurraacha. Osoo ijoolleen kun gadi baanii nutti iyyanu, osoo jarri adaraa sagalee nu ta'a. Nuti warra kaleessa sin faana dhaabbataa ture. Nuti warra kaleessa biyya kanaaf dhaabbataa ture. Adaraa sagalee nu ta'a. Osoo jarri jedhanu gaafa jarri iddoo tokkotti dhuman gadi baanee boohuun keenya oma tokko faayidaa hin qabu. Kanaaf furmaata qofa kan hin barbaachisu. Furmaata nuu fidaa abbootii amantaa du'aa illee godhaa. Uummata kanaaf illee furmaata tokko fidaan isiniin jedhaa obbolaa kee galatooma. Ayyee galatoom sabboontu hakiima asirratti yaaduma sabboontuun jette kana irratti jechuudha. Waan dabaltu yoo qabaatte akkasuma jechuudha. Ajandaa amma goonii kana jechuudha. Amala Oromoo keessatti guyyaa lama wanti ijoollee kana mana hidhaa keessatti akka isaan turanu akka isaan rakkatanu wanti godhe guyyaa lama sadii ajandaa hin godhanii achiin booda ajandaa biraa jidduu fidaniitiin ijoolleen ammoo ajandaan kun cufamee ijoollee achi keessa akka dararamanii godhaa jira jechuudha. Duula amma godhamaa jiru kana irratti jechuudha. Uummanni Oromoo dammaqee jira amma. Miidiyaanis dammaqee irratti dubbataa jira. Akkuma amma dammaqee dubbataa jiru kanaan uummata biyyaallee dammaqsuu danda'anii jechuudha. Warri sooshaal miidiyaa kanarratti dammaqinaan dubbataa jiru. Kana irratti duula kanas akka ammoo nu jala ammoo gufuu itti ta'anii ajandaa biraa fidaniitiin nu jala hin cufneefis akkasuma warroota biyya faranjii jiruufis warra taa'ee nu ilaalaa jiru. Gaafa waa'ee hayyoota kennaa mana hidhaa keessa jiranii Tiweeteraan duula Tiweeteraa godhanii uuman. Duula Tiweeteraa godhaniitiin duula bananii duulan sagalee ta'aniif gadi bahanii hiriira bahaniif taappeellaa godhatanii maal godhanii suuraa isaanii baatanii gadi bahanii hiriirtan. Maali lubbuun nama 100 lubbuu Jawaar Mahaammadiiti gadi yaani lubbuun Jawaar Mahaammadi lubbuu nama 100 mana hidhaa kana keessa dararamaa jiru caala hin caalu. Lubbuun nama 100titu lubbuu Jawaar Mahaammadi caala. Akka Jawaariititu mana hidhaa kana keessa dararamaa jira. Sheekolee akka Ahmadiin Jabaliititu mana hidhaa kana keessatti dararamaa jira. Nama waggaa 70, waggaa 60, daa'imman waggaa 17-18titu mana hidhaa kana keessa dararamaa jira. Lubbuun jara kanaa maaliidhaaf rakasha taate lubbuun ammoo kaawwanii qaalii taate lubbuu rabbii akkuma tokkotti kalaqe. Jawaari falmataan jiranii duulli Tiweeteraa warri biyya faranjiitiif dhaamsatana wanta naa dhaamtu keessatti duula Tiweeteraa godhaa turan warra siyaasaatiif. Nu siyaasa keessa jirru dalagataa miskiina qarqaaru Oromoo miskiina bira dhaabachuun miidiyaa isaanii ijaaru ga'ee nu qabnu ga'ee maan nu qabnu iyyuu ga'ee siyaasaa miti. Ga'ee ammoo rakkataa gargaaru ga'ee beela baasuuti. Warri ammoo Tiweeteraan duula siyaasaa banu duula ijoollee mana hidhaa keessa dhumataa jirtu suuraa isaanii argaa jiranii maa duula kan nu banuu dida warri biyya faranjii keessa jiran duula kana irra maa nu hirmaachuu dadhabanii. Kana irratti dhaamsi ati dhaamtu maali? Sa'aan kennallee dhumee jira gabaabsi. Dhaamsi an dhaamu kana irratti duula san goosisuuf nama ijaaruu qabna nuti. Oromoon ajandaa argite jala deemti. Ajandaa san uumuuf guruppii goonee nama ijaarree
akka ajandaan kun gadi ba'u gochuu qabna maaliif ka amma ka warrummaan amma gadi ba'ee ijoollee tanaaf boo'ee mimmaan boo'u bar kitteeni ka giddiin itti galchite jira ajandaan dhabamee jennaan haala yeroo wajji deemuuf ka dhufee ba'u baay'ee jira amma argina miidiyaa kanarratti haala yeroo fakkaachuuf ka gabba'ee ba'u osoo beeku ijoolleen manedha jirti hinuma beekaa hinuma dhagayaa hinuma argaa dubbatu dide garuu yoo san dubbatu dide namni qixxirraa qixxeen amma duulli kun banamee ophee jennaan gabayaan biraa hin jirtu bitamaa hin jirtu haala yeroo wajji deema jedhee ka gabba'ee ka duraan osoo beeku callis imimmaan buusaa jiru hedduu argaa jirra jechuu miidiyaa kanarratti kanaafi kana hojjetuuf haala mijjeessaniitumaan itti ka'uudha sanillee jechuudha haala danda'ameen wanta tokko jammaraniitiin hin ta'u jedhanii ta'u osoo hin taane dalaganii argisiisuu qabna jedhan achirratti akkasuma immoo ijoollee manidhaa lagannaa gootee jirti yeroo darbe ijoolleen tun dhaamsa dhaamattee jirti yoo duutellee ka dhiyoo tana du'ellee ka itti gaafatama Ahmadiin Jabal Ustaaz Ahmadiin Jabaltu itti gaafatama maaliif ijoollee qanii nuti gadi baaneetiin uummanni gabbayeetiin falmataa ture guyyaa 5 dhiyoo tana jarri dhufsisan dura uummata mootummaarraa gadhaamsuuf namni deemanii jiranii guyyaa muraasatti deebiin isinii deebi'a qabbanaayaa jedhee jira Ustaaz Ahmadiin Jabal hayyee jennee eegganne ijoolleen abdiin eeggatte deebi'aniitiin mootummaan balbala itti cufatee waliin hin mari'annee namni tokko galee tokko koronaan qabee tokko umraa godhuuf achitti hafee namni lama achitti hafee jedhan ijoollee tana abdii isaan kutachiisan jechuudha ijoolleen rifatte ijoollee miti nuujuu rifanne eegaa turre guyyaa san akka nama guyyaa wanni guddoo wayii guyyaa sarbii wayii itti eeggataa ture jennaan ijoollee manidhaa keessaa nuti Ustaaz Ahmadiin Jabal waan hin taane roorroo guddoo nurratti godhee eeggadhaan jedhe osoma wanni sunu dhugaayyuu ka ta'u taate osoma mootummallee ka didu taate akkami ijoollee san hamilee isaaniitiifuu akkami gaafii akkasiisan nu eeggadhaa jedhe deebii akkasiisan miidiyaa marratti koottasu sabiskiraayib godhaa yuutuubii kiyya waa'ee yuutuubii akkamitti yaadatama nama guddaa nama hayyuu ta'anii yuutuubii akkamitti yaadatan yuutuubii sabiskiraayib godhaa sa'aatii hagana booda isinii gadi dhiisa wanni gadi dhiisan hoomaan didamee jira balbalti cufamee jira balbalti sun garuu hin cufamne agasias miidiyaa irratti suuraan hadiyyaa walii kennanii kennaa walii kennanii mootummaa Saudi Arabiyaa wajjin isaan haasa'an gadi bayeetiin jira jechuudha sharafa keessan namni jajjabaan sharafa keessan mootummaa kanaa jettanii gadiin buusina isin jaalanna isin kabaju mootummaa wajji dalaga akka fedhanii dalaga garuu sharafa keessanii fi seenaa keessanii balleessina ijoolleen tu yoo jumlaan dhumte amma Ustaaz Ahmadiin Jabaltu itti gaafata maaliif nuti maraqannee isaan filannee nuti nu dubbadhu isaan hin jenne ergama mootummaa fideetiin ijoollee ka burjaajesse Ustaaz Ahmadiin Jabal mataa isaaniitti jechuudha ufii dhufan nu waamanne nu dubbadhaa hin jenneen maaliif waan fedhan deeggaruu nama jabaadhaa nama kabanyu nu deeggarii nu dubbadhu hin jenneen haa jiraatanii jireenyi biyyallee jajjaba jechuudha garuu ufumaa ergama fudhatanii nutti dhufan qanii durallee wanni akkanaa isinii sirraa jira ijoollee Saudi Arabiyaa yeroo gabaabaa keessatti guyyaa 3 booda eeggadhaa jedhanii ufii fidan eega fidanii waan harkaan qabne tokko maaliif soba nutti fidan nama guddaadha nama jabaadha waan sobaa tokko ummata isaan jaalatutti maaf gaddarban eega gaddarbanii deebi'anii immoo waan hin taane maaliif jedhan viidiyoon gadi ba'ee jira ka jarri wajji mari'atte suuraan gadi ba'ee jira kanaafi ummata keenya namni jajjabaan mootummaan kun nama jajjaballee guuree fixee jira guuree fixee ummataan walitti buusee waliin dhayaa jira jechuudha kanaafi namni jabaan of eeggadhaa rabbii keessaniif jedha namni beekamtii qabdan beekamtii qabaa waan fedhe dalaguu danda'a hin jedhin waan fedhe dalaguu dandeetta garuu ummata onnee ummataa keessaa baata onnee nama si jaalatu hawaasa si jaalatu kasiima sakamu rifachiisin ijoollee nama hedduu rifattee kamiira keessa galtee achirraa jechuudha achirraa lagannaa nyaataa gochuun waan adda addaa argisiisuun uf ajjeesuun mucaa nama dhiyootan uf ajjeessan isa itti gaafatamaan Ustaaz Ahmadiin Jabal aaree uf ajjeese mucaan waan ta'u dhabee deebii akkasiisan isaanirraa arginaan akkami Ustaazni akkana hin jedhu lafatti hin jedhu bakka nu fixuu edan ka jedhu uf ajjeese mucaan kanaaf namni guddaan namni jabaan namni nu eeggannu namni nu jala hiriirru yoo akkana nuun jedhe carraan keenya maali jennee of laalaree nuti jireennis nutti hadhayaa deema deebiin akkanaa kun hin barbaannu yoo isiniin mijaa'in illee hima cal'isaa namni jabaan jechuudha warri deeme sun haasa'u Ustaaz Ahmadiin Jabal biyya jiraa maaliif haasa'e waan sanirraa warri deeme sun miidiyaan haa dabarsu miidiyaa jalaan deemanii dabarsuu danda'an laayivii kallattii waraabanii dabarsuu danda'an itti gaafatamaa dhimma alaatii miti leencoo baatittu jira itti gaafatamaa dhimma alaa jechuudha Ustaaz Ahmadiin Jabal maaltu dubbii tana keessa galcha eega keessa galan immoo maaf jaarsummaan qabanii
baajata mootummaan hin qabu hawaasa kiyya gadi bayaati mallaqa walitti guuraa ijoollee tana hin galchina. Maa jedhu naman hawaasa kiyya hin dhagaya hawaasni jala gadi bayaati mallaqa walitti guuraa baajanni hin jiru ijoollee tana hin galfannaa haala danda'ameeni. Akkasuma afaan arabii hin beekanii mootummaa arabaa kana wajji dhufanii jaarsummaa maanu godhu dhaban yoo ka galchuu didus taate akkuma jedhan san yoo ka jiraatus taate jechuudha. Jaarsummaadhaan qabaniitiniin dhiifama waan badeef dhiifama yoo wayillee kabadan taatin wayillee balleessineen qabni ijoolleen biyya arabaa waan balleessitti akka hin qabdu yoo ka jiraatus taate. Gumaayyuu yoo taate nurraa kafalanii maanu galchuu dhaban ijoollee teenya maanu galchuu dhaban osoo jarri gumaayyuu balleessite jechuudha. Asirratti Hakiima waan siin jedhu Ahmadiin Jabalee dhugaa jirtu walitti himna. Dhugaa dubbachuun firummaan balleessitu. Sheekas yoo ta'e dhugaarra yoo inni deeme waliin deema uummanni. Yoo inni yamiin isaar jedhee karaa sobaa daddaqe namni inni karaa sobaa faana deeme isa waliin azaaba galuu hin jiru. Karaan jannataa Ahmadiin Jabal harka jira quraanni jedhee hin jiru. Dhageeffadha dhugaa jirtu walii himna. Jilli Suudii dhufe dhimma ijoollee Suudi Arabiyaa dubbachuuf hin dhufne. Maa dhugaa dhossinaa. Dhimma ijoollee Suudi Arabiyaa dubbachuu dhufe. Inni bilbila irratti akka hirriba rafanii bilbila banateetiini hundi isaanii jechuudha akka waan bilbila addisii qabateetitti bilbila irratti hundi isaa warri dhufe hundi bilbila irra rafe. Maali dhiiroo bilbila waayifii biyyaa dhabanii dhufanii asitti bilbila irra rafan. Tokko jedhaa fudhadha. Dhugaa jirtu dubbanna. Ijoollee gadi bahee ijoolleedhaa iyyaa jirtu. Jecha Ahmadiin Jabal gadi bahee dubbatee fi jara dhufe jechi jarri dhufe dubbate wal bira qabaa allaala isinitti himna. Warri dhufe dhimma diinagdee dubbatuu dhufe dhimma Abiyyi Tigiraay wallolee dadhabee jira humna qabu mootummaa humna dhabiinsa Abiyyi dubbachuu dhufe malee dhimma ijoollee 100 mana hidhaa keessatti 100 dhumataa jiru dubbachuu hin dhumne. Ahmadiin Jabal garuu ka gadi bahee dubbate kabiraati. Asittu afaan jaraatu waladda dhageeffadha. Ahmadiin Jabal ka dubbate dhimma ijoollee Suudi Arabiyaa dubbate akkana jedhanii jedhe. Jarri ammoo warri dhufaniiti mootummaa Suudii waliin kantiibaa sanuu mootummaa waliin hin mari'anne kantiibota gandaa waliin mari'atan kantiibaa waliin ka mari'atani dhimma diinagdeeti. Akkasuma dhimma warra ala jiru warra ala jiran warra ammoo hin qabamin warra mana hidhaa keessa hin jirre tikeetti murannee galla numaan rakkanne qoysii fi dhaabiifti numaan rakkanne. Ahmadiin Jabal ijoollee kana akka as keessaa hin gallee fi afaan nu qabee asirraa nu deebisuudhaaf gadi bahe. Gaafa san Abiyyi Dubaay hin dhanne jara asitti ergee jarri nu hattuudha dhageeffadha. Karaa seera qabeessaatiin nu dhumneeyyo. Sanuu ammoo Naayiroobii seente Naayiroobii irraan as seente. Daarektii Suudiin seenneeyyo. Xiyyaara Suudiitiin daarektii hin dhumne afaan ka Ahmadiin Jabaliitii bahe. Saboontu sagaleen keen jiru. Sagaleen kee murteera. Achirratti diinagdee Itoophiyaa fi Saawudii waliin jirtu citee jira. Wanta jedhamtu jira. Sababa diinagdeen citeedhaaf Itoophiyaa irra daayirektii bararuu waan ulfaateef Keeniyaa irraa bararamee wanti jedhamus jira. Inumaayyuu wanti narra dhagaye tokko immoo imbaasii dhumti Saawud Arabiyaa keessa jiru iyyuu sababa mootummaan kun diinagdeedhaan kufee jiru sababa mootummaan kun maallaqa hin qabneef imbaasiin Saudi Arabiyaa keessa jiru cufatee bahee jira. Leencoo baatiillee hin danda'u. Dhimma kana mootummaa gaafadhaa jedhee cufatee bahee jira wanti jedhamu waan akkasii dhaga'een jira. Mee kanarraa namoonni odeeffannoo qabdan. Dhuguma imbaasiin Saudi Arabiyaa cufamee jira kan Saudii keessa jiru. Kan Itoophiyaa jechuudha. Imbaasiin Saudi Arabiyaa duruu hin jirtu malee hojjettu miti akkuma waan cufaa jirtuuti jechuudha. Maaliif isaanii biiroo keessa taa'anii waraqaan hin hojjetan barreeffamaan hin hojjetan gubboo nyaataniiti nama fayyaa qabu hin dhukkuba jedhanii galchan waraqaa kijibaa baasaniif jechuudha. Yeroo hedduu jechuudha namni kun hin dhukkubaa maalii ta'ee jiran jiraachuu fi jiraachuu dhabuun isaanii womaa jijjiiramni hin jiru jechuudha. Osoo jiraatanillee osoo jiraachuu baatanillee jarri ka dalaganiin gubboodha. Bar biiroo keessatti hin dalaganii irra guddaa manatti dalaganii biiroo maqaaf dhaqan malee bananiitiin hin mindaa itti nyaatan malee wanni isaan dalagan mana keessatti ummataan koottaa galmaayaa na dhukkuba jedhii waraqaa baafadhu waraqaa kijibaa baafachiisan jechuudha. Mallaqa qabuun gala bakka fedhe yoo jiraate garuu bakka Naayiroobii irraan dhufan jedhan kanatti biyya Arabaatuuni
akkamitti biyya namaatirraan osoo biyya dimokiraasii taate dhugaadha waraqaa Ameerikaa hin qabu namni kuni akkamitti biyya ani wanti sun naa fudhatamuu dide ni beeytan biyya Arabaa jechuudha biyya Arabaa bakka biraatiin qaxxaamuranii itti seenuun hin jajjabaata hedduu biyyi tun biyya shari'aan jirtullee biyya biraatirraan akkamitti seenama wanti kun Ustaaz Ahmadiin Jabal akkamitti dubbii tana jedhe maalirraa jedhe dubbiin tun immoo hagam dhugaadha biyya namaatirraan biyya Suudii seenuun hin jajjabaata hedduu yoo baharan taate malee karaa seera qabeessa warri biyya Faranjii jiru warri Suudii seenuun ni jajjabaata jechuudha. Saatiin keenya illee dhumachuutti jira. Xiinxala waa'ee jara akkamitti Saawudii galanii kanatu kijiba kanatu dhugaadha waan jennu baadhiisne hawaasa keenyaaf ijoollee keenyaaf waan furmaata ta'u ijoollee keenyatti waan abdii horu yoo xumurre gaarii natti fakkaata maaliif dhimma nu ilaallanne dhimmi kuni akkamitti Saawudii seenanii maaliif dhimma nu ilaallanne natti fakkaatan of kolcha malee. Hopefully galatoomii hakiima kana yeroo biratti deebineeftiin yeroo fudhannee yeroo na jalaa dhumatee jira yeroo fudhannee karaa dubbannu ta'a dubbiin keenya rakkoon keenya dubbatamee hin dhumatu iyyuu waan ta'eef sa'a 24 dubbannee hin dhumatu osii gara furmaataatitti dhaamsa gabaabduu dhaamiti akkasuma gara goola buutitti deemna. Okay, dhaamu. Ummanni keenya walitti eeguun qabnu nu dubbadhu jechuun duratti nu dubbatuu qabna nu dubbadhu jennaan irra baay'inaan nu dubbadhaa dhiifnee nu dubbatuu qabna nu dubbannee yoo jenne nurratti ilaalee dubbata namni uf kenninee dubbanneetiin dubbachiisuu qabna hojjannee hojjechiisuu qabna waa'ee ijoollee tanaati irratti jechuudha yoo nu ati hojjatte ansi fakkaachuuf hojjadha yookaan immoo garnyaattiif hojjadha takkii wanni sun natti dhagahame takkii sima akkeessuuf hojjadha kana keessa immoo bu'aatu argama jechuudha kanaafi bakka jirru itti dhimmamne waan dandeenyu ogummaa qabnu waan adda addaati waan ijoollee tana qofa nama waan biraa gadi dhiisu jalaan sharafina jabaadhati bakka jirtanitti hojjadhaa isiniin jedha inshallah rabbillee kadhadhaa du'aayii godhaadhaa salaama baafattanii yaa rabbi ijoollee tana as keessaa baas yaa rabbi furtuun si harkaanu hiiki jedhaa kun akka deettuu deeyinsaa deemtutti rakkattee jirti ijoolleen tun hedduu itti jajjabaattee jirti. Jismiin isaanii dhumee jira silaa dubbanneen fin miidiyaa irratti argaa jirra kanaaf bakka jirtanitti rabbi kadhadhaa rabbiin nu haa furu inshallah inni Jawarii Muhammad Gabbaasatiin ijaan nu agarsiisa ijoollee tanallee nagayaan nu haa galchu badii wayii balleessanii biyyaa hin deemne carraadha wanni hunduuyyuu. Okay galatooma asirratti dhaamsata kan dhaamadhaa uummata Oromoo jira addunyaa kanarra jirtanii rabbii keessan sodaadhaa. Dhaamsa takkitti sana naafudha. Guyyaa irratti si'a baay'ee nyaataa guyyatti yoo xiqqaate si'a 4-5 nyaataa jirra nu jechuudha. Isaan garuu guyyaa takka keessaa jechuudha al takka yoo qursii nyaataniitiin jedhanii misaan hin jiru iraan hin jiru haga boru ganamaatitti jechuudha. Guyyaa kamisaa jechuudha dhaamsa sana naa qabadha hundi keessanuu warri ilmaan musliimaa taatan jechuudha. Guyyaa kamisaa irraa kaasaatiif soomana guyyaa takkaa fi irraa uf qabaati guyyaa lamaafis yoo uf qabdaniitiin jettanii waan bayeessa soomana guyyaa kamisaa nuu soomaatii rabbii keessanitti harka ol qaba irra caalaa jechuudha guyyaa kamisaa irraa kaasaa nuu soomanaati rabbii keessanitti harka ol qabadha garaadhuma qulqulluu rabbii abbaa du'aa irraa qeebalu rabbii ol ta'etu beeka nuu soomanaati amma dubbiin ta rabbitti ol kennannu taatee jirti tanamaa irrallee darbitee jechuudha soomallee nuu soomanaa olumaayin illee jechuudha guyyaa jimaataa guyyaa kamisaa irraa kaasaa soomanu soomanaati rabbii keessanitti harka ol nu qaba rabbii keessan nu kadhadha wallahi billahi rabbumatu asitti nu qaxxa'e qixaati kana keessallee isumatu nu baasa ilmi namaa sababa namaa ta'aaf isinitti iyyine afaan baanee isinitti iyyutti jirra malee rabbii nammu uduu isinuu nu iyyine uduu nu iyyine wallahi furmaata tokko inuma nu laata beekaatuma nu azzabaa jiranillee haguma kenna nu laaluuf isuma nu dhiibbaa walirratti goonee wal zollumaa jirruufi rabbiin illee taa'ee nu ilaalaa jira cinqii kana keessa ijoollee kenna azzabaa jira jechuudha. Kanaaf guyyaa kamisaa irraa soomana nu soomaati rabbii keessanitti harka nu deeffadha wanti an musliima taatee rabbiin sun yoo dabuutu harka ol qabadhu soomanii guyyaa takkaaf uf qabiitii soomanii rabbii kennuu kadhadhu asirratti ijoolleen Suudi Arabiyaa akka carraa karaa kana banuu danda'anii banuudhaaf yaada kakkaasaa jiran jedhanii warroota ala jiru galtuudhaaf warroota ammoo tikkeetti muratee mallaqa qabu ofiin galuudhaaf deemu galtuudhaaf wanta akkasii dubbataa jiran wallahi du'i asitti gubadhu malee
ijoollee mana hidhaa jirtu ati adda miti mallaqa qaba jettee tikkeettii murattee yoo galte wallahi dhiigni obboleessa keenyaa ka onneen keessatti dhootee dhiiga tufee sun si haa qabu tikkeettii murattee hin galin hamma ka mana hidhaa kana keessa jiru mana hidhaa kana keessa furmaata argatutti mallaqa qaba jetteetiin tikkeettii murattee hin galin furmaata haa argatu ka mana hidhaa keessatti dhumataa jiru furmaata nu haa argatu tikkeettii murattanii akka hin galle kun dhaamsa kooti dhaamsa xumuraa sabboontu yoo qabaatte dhaamadhu daqiiqaa takkaa fi yoo hin qabaatini ammoo asumaan goolamne shabboo miidiyaa galatoonfanne dhaamsa qabda. Ayyi galatooma isinillee yeroo keessan aarsaa gootanii asirratti dhuftanii obboloota keenya dhimmi jira dhimma keenya jettanii dhuftanii sagalee ta'uudhaaf ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedha. Kan hin jechuu barbaadu uummata keenya amma ajandaa kana gad dhufee jiru ajandaan kuni ajandaa dhimma lubbuutii dhimma obboleessa keetiiti dhimma obboleettii keetiiti. Kanaaf adaraa piliis ajandaa biraa nurratti hin fidina warroota ajandaa biraa gaafa jarri ajandaa biraatiin gadi dhufan koomintii jara deemaati liinkii ijoollee viidiyoo ijoollee mana Saudi Arabiyaa keessatti dhumaa jirtu liinkii jala koomintii jala kaafi suuraa ijoollee Saudi Arabiyaa koomintii jala tarreessaa bitoo qolama keessanii inni sina aga koomintiin guututti kana qofa jala naqaa malee abaluu koo akkas taate achiin buute asiin baate jettanii yaada nama tokko irraan keessummeessina adaraa namummaa adaraa obbolummaa adaraa oromummaa adaraa waa baay'ee waliin qabna adaraa kanaan isin qabeen jira adaraa keessan eenyu abbaan fedhe ajandaa fedheen gada dhufu namni tokko maal jettanii jalaa hin qabinaati dhimmi kun dhimma obboloota keenyaati gara furmaataatti waliin haa deemnu akkuma obboloonni keenya jedhan mootummaan biyya lafaa nu jalaa callisee jira amma mootummaa biyya keessa qabnus furmaata irraa hin qabnu kan Saawudiillee abdii irraa hin qabnu aga tokko kan nuti iyyataa jirru gara addunyaatti gara mootummaa addunyaatti malee mootummaan kan keenya mootummaan qabnu silma nuti mootummaan qabnu maqaadhumaaf jira maqaadhuuf ne dubbanna malee mootummaan qabnu kanaaf iyyuu inni kan rabbii immoo waa hunda caala rabbiin waan fidee isatu beeka waan godhaa jiruuf isatu beeka rabbiin waan fedhe dhabamarraa argamsiisa waan fedhe hojjechuu danda'a kanaaf dandeettii kan isaatu caala mootummaan kan isaatu caala obboloota keenya kana yeroo dhiyoo keessatti furmaata haqa ta'e furmaata duubatti deebii qabne rabbiin nuu fidee hunda keenya nu gammachiisu du'aa nu kadhadhaa obboloota keenya kana cinaa dhaabbadhaa guyyaa lama sadiin ajandaa gootanii irraa biraan hafina gaafa nuti akkas gadi baanee ajandaa ta'an hin gammadanii akka waan furmaanni nuka jirutti ilaalan garuu gaafa nuti ol deebinee callisu obboloonni keenya lubbuu jara aarsaa godhaa jiranii adaraa amaanaa isinitti haa ta'u ulfaadhaa galatoomaa shabboo miidiyaan illee galatoomaa miidiyoonni biraallee akkasumatti gadi baate ajandaa ta'a akkasumatti gadi baate sagalee ta'a ajandaa ta'u qofa osoo hin taane sagalee ta'a dhugaadhuma. Kanaaf OMN illee ijoollee Oromootu dhaabe quba qabaadhaa warruma mana Saawudii keessatti dhumaa jirantiyyuu kanatu maallaqa waan qabdurraa walitti funaantee OMN miidiyaa kana gadi dhaabde malee namni tokkoof ta'ee hin dhaabne miidiyaa kana kanaaf adaraa. Galatoomaan isiniin jedha ulfaadhaa shabboo miidiyaa atillee jiraadhu galatoomii nagaanaa bula. Hayyee galatooma qarreewwan kiyyaa yeroo keessan aarsaa gootanii asirratti ammoo jechuudha sagalee lammi birmata jettanii osoo asiin kushiina arabaa keessa fiiddanii asiin ammoo rakkoon lammiin keenya mana hidhaa keessatti dhumataa jiru kun isin dhukkubsee asirratti argamtanii yeroo keessan aarsaa gootanii asirratti argamu keessaniif galatooma ammallee ka itti fufu ta'a. Shabboo miidiyaan illee mana kennu bantee yeroo dheeraadhaaf jechuudha urga ijoolleen kun waggaa 3 irraa mana hidhaa kanatti hidhamuu eegalanii jechuudha mana isaa nu banee jechuudha yeroo isaa innis aarsaa godhee jechuudha ijoollee kanaaf birmatee sagalee ta'aa jira shabboo miidiyaas haa galatoonfannu uummanni Oromoo nu galatoonfadhaatiin nu haa galatoomu akkasuma miidiyaa kana jabeeffadhaa guddifadhaa isiniin jenna galatoomaa ulfaadhaa warroonni shabboo miidiyaa jalatti hamma sa'aatii kanaan hordofaa jirtanii galatooma ulfaadhaa qophii keenya kadhaa asumaan xumurraa ka itti aanullee itti deebinee dhumna nagaan nu tura ulfaadhaa galatoomaa jabaadhaa isiniin jedha qarreewwan koo fayyaa ta'a. Bauti gafaramu jala ya bata itabiro wanar kake jala yo beka nama mit rabbin ke silala makhluqa rakifte khaliq ni silala rabbina ki fi sifdi son samala akina mande sun marra kafala
gari addunyaa irratti tujiru cancala duniyaa difliyaana nama biraa dhaala yeroo nasinafu midin nama of jala har'asee bari'u seetti galle galgala namu asirraa gala guyyaan saadumnaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini sirraa fuuchuuf ta'a rabbi waan siif kenne yaa kan rabbi yeroo faangoo sitti kenne gooftaan kee harkadha kan maaluun dhokanne bakka jirtu takka diinii kee hin daganne akka sababa kee namni hin ballamamne jarri dur nama miidhe nam tokko as hin hafne duniyaa har'a jiraachuun nurratti hin jalqabne abaaboo akaakuun dhumnaan nuti dhufne murtee isaa dhaabbachuun kun waan hafan qabne yoo nu islaama ta'a namatti jallanne jarri kaan nu laale akka akkiin baqanne yoo nu of eegganne kabajama diine namanne yaa rabbi rahmata keetiini rabbi waan namaaf kenne namarraa fudhata of duraa qofaa miti waan dabres yaadata baasaa buusaanuun ga'e taraa dabarfata eenyuun asin hafu kan biraa dhalata bakka tafaan rabbi waa hunda to'ata khayriif sharri guddoo xiqqoo yoom dagata mootiin hin shaaramne sabbaan taayita kanaaf hiree arganne daangaasaa eeggata ittiin nu gaafata amri isaa dinnaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini hundaan himne gariin fufunaani keessa gaafadhu irra caalaa beekarra dhageessa kullukum raa'in jedha qawlee nabii keessa kun hundaa jireenya ilma namaa keessa ergamaa rabbiin nu barsiise boleessa mootii qabe hamma hojjetu mana keessa amaanaa daawwannee harka namaa keessa waan nu markaa qabduun gaafatamuuf teessa burnuutti dhiheessa waan nu yakkineeni amanne yaa rabbi rahmata keetiini yaa nama khayri hojjetu si haa gammachiisu kan rabbiif hojjete isaaf jecha dhiisu kan rahmata oolee qalbii namaa ciisu rabbiin ilmaan keetiin ija nu haa ciisu kan diinii fahamee nama fahamsiisu ilmaan amree rabbii ummataaf diriirsu jiilee khayri hojjete seenaa gaarii dhiisu kan diiniin miidhamuun isa rifachiisu rabbiin keessiif kennee si haa gammachiisu sin haa qanansiisu fi duniyaa waddiini amanne yaa rabbi rahmata keetiini taabiroo waan harka kee jala yoo beekaa nama miti rabbiin kees ilaala makhluuqa rakkiftee faaliqtee tu jiru cancala duniyaa dhiifliyaana nama biraa dhaala yeroo nasin hafu miidhin nama of jala har'asee bari'u seetti galle galgala namu asirraa gala guyyaan saadumnaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini sirraa fuuchuuf ta'a rabbi waan siif kenne yaa kan rabbi yeroo faangoo sitti kenne gooftaan kee harkadha kan maaluun dhokanne bakka jirtu takka diinii kee hin daganne akka sababa kee namni hin ballamamne jarri dur nama miidhe nam tokko as hin hafne duniyaa har'a jiraachuun nurratti hin jalqabne abaaboo akaakuun dhumnaan nuti dhufne murtee isaa dhaabbachuun kun waan hafan qabne yoo nu islaama ta'a namatti jallanne jarri kaan nu laale akka akkiin baqanne yoo nu of eegganne kabajama diine amanne yaa rabbi rahmata keetiini rabbi waan namaaf kenne namarraa fudhata of duraa qofaa miti waan dabres yaadata baasaa buusaanuun ga'e taraa dabarfata eenyuun asin hafu kan biraa dhalata bakka tafaan rabbi waa hunda to'ata khayriif sharri guddoo xiqqoo yoom dagata mootiin hin shaaramne sabbaan taayita
kanaaf hiree arganne daangaasaa eeggata ittiin nu gaafata amri isaa dinnaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini hundaan himne gariin fufunaani keessa gaafadhu irra caalaa beekarra dhageessa kullukum raa'in jedha qawlee nabii keessa kun hundaa jireenya ilma namaa keessa ergamaa rabbiin nu barsiise boleessa mootii qabe hamma hojjetu mana keessa amaanaa daawwannee harka namaa keessa waan nu markaa qabduun gaafatamuuf teessa bornuutti dhiheessa waan nu yakkineeni amanne yaa rabbi rahmata keetiini yaa nama khayri hojjetu si haa gammachiisu kan rabbiif hojjete isaaf jecha dhiisu kan rahmata oolee qalbii namaa jiisu rabbiin ilmaan keetiin ija nu haa jiisu kan diinii fahamee nama fahamsiisu ilmaan amree rabbii ummataaf diriirsu injiilee khayri hojjete seenaa gaarii dhiisu kan diiniin miidhamuun isa rifachiisu rabbiin keessiif kennee si haa gammachiisu sin haa qanansiisu fi dunyaa waddiini amanne yaa rabbi rahmata keetiini alhamdulillahi jedhee tan dhaabbadhe tola rabbii kooti si yaadachiifadhe du'aa'ii keessaniin gargaarsa godhadhe ammanni qalbii irraa naaf kaahee dubbadhe rabbiin na laaffise har'aaf xumuradhe ammas du'aa'ii koo sinitti dhaammadhe. Galatoma, Galatoma, Galatoma.